Akka namni amantii hin qabnellee amantii hin qabu jettee akka ati irraan dhiifne akka hin duune nu goote akka nyaatu akka nu biratti hin dhagamne namummaa isaatiif akka jiraatu shari'aan islaamaa ajajje jechuudha. Walqixxummaa namni qabummaas wani inni irraa harkate darsii san keessa jecha nabiin alayhi salaatu wassalaam Abii Zarrin inni Bilaal tumnaan akkamitti haadhaan nama tumta jee irraa garagalee aare an namni na biratti bifaanii miti shanyiinii miti amantiinii miti namni na biratti irra caalaa namaa hojii isaatiini jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. اللهم صل وسلم على Wallahi jechi san nama ajaa'ibsiisa dhugu akkaan nama ajaa'ibsiisa. Eegi halamadaadhaa dhugu mirga dubartiiti. Addunyaan har'a mirga dubartii hafrasitu takkallee darsii keenya tahalee san keessa hin jirtu. Fakkeenyaaf waa'ee Ummu Haanii inji nabiin alayhi salaatu wassalaam dubartii aangoollee kannaniif amma zamana kana aangoollee yoo kannaniif akka nabiin alayhi salaatu wassalaam dhibbaa dhibbatti kanneefi nama ati nagee goote yaa Ummu Haanii nutis nagee goone jeessanitti namni akkasii yaadu hin jiru jechuudha. Meemma warra aangoo irra jiru kana yoo isin rabbi isii kakaasee tokko lama warra gaara keessaa lolu jiru nagee goote balaa biraatti itti bu'a jechuudha. Amantiin Islaamaa akkuma dhiiraatti akkuma wantiitti dubartiidhaafis mirga kennite wallaahi qaceellotti hedduu na gammachiisti darsii tuni kanaan isin jechuu barbaade. ما شاء الله بارك الله فيك أستاذنا كن نوسي مالي جبارة خبرو نما هاراو تكاد دبتين خبرو namni ufiin ka'e galata qaba kan hin hankaase immoo akkas maraame abiroo ayyee ni dhaga'ama nama takkaan dubbatin hin barbaadu takkaan dubbanne ati hotta ka useetuma gadi dhugaa akka haroo ciiftee kanan baanaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والله waa'ee كان asirratti arge hubadhees. Maal ni beektani akkuma obboleessi keenya dura jeessan waa'ee mirga namummaatii fi mirga dubartii. Seedaa seerri nuti amma seera jennee barnoota yeroo itti uffinu keeyyata akkanaa keeyyata akkanaa jedhamu kunu waan faallaa amantiitii irraa ta'e jechuudha. Isaan mirga kennine jechaatu maalu mirgummaan isaan achitti kennan sunuu bara isiima saniifuu mirga hin kennine inumaa miidhaa irratti oofanii natti fakkaatee jira. Miidhatu isaan irratti jira malee akka amantiititti amantiin mirga lubbuun jiraachuu mirga namummaa qaba. Namni tokko nama erga ta'e mirga namummaa dhuunfaa isaa qaba. Akkasumatti mirga amantiin isaa kan qaba jechuudha. Asirratti darsii dabarte keessatti illee ammaali wanni haala ergama rabbii fi akhlaaqa ergama rabbii ture alayhi salaatu wassalaam wanti ani irraa hubadhe takka maali bakka namnummaan haala isaa kana ilaalee namni biraa namni amantii biraa amantii kanatti seenu. Akkasumatti ammallee nuti ka amantii kana keessa jiru waan kanarraa hubachuu dhabuudhaan namni biraa isa irra hubachuu sanitu na ajaa'ibsiisa. Maaliif namoonni barnootaan baratan nuti ni barannellee haa ta'u dubbisnee waan sanittis ga'uu baannu nuti waan kanarraa cufamu namni amantii kanaan ta'e waan kana hubatee irraa hubachuu sanitu hedduu natti dhaga'ame har'aafannaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaffaa sadaffaa yaa miskiin haadhuma jara luyna kana dhaltee rabbi rahmata isii haa godhu isaan ijoolleen tun jajjabdu taati jettee hortee ijoolleen luyna harkaa taate maal jettan ay miskiina wallah bas gaagana anaatu kaasa mataa irra guddate waan kana gana anaa kaasa namni kan khalaas ka ufiin ka'u dhume anaatu tokko tokko kaasa tokkollee odoo hin kaane as keessaa akka hin baane qofa jala muraa hangas qofa bismillah alhamdulillah الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barnoota darsii Ramadaanaa kitaaba Uswaa lilcaalamiin ju'u. Darsii san oofaa jirra, kitaaba san laalaa jirra. Kitaaba jiruuf jireenya haalaa fi amala nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam nama barsiisu. Kitaaba rakkoo hawaasummaa kitaaba bareedaa bee rakkoo hawaasummaa hunda furmaata itti laatu. Namni isaa fi jaartiin isaa gama gama hakaafan yoo waan tokko itti facaase tokko irraa guuru namni akkasii yoo jiraate kitaaba haa dhaggeeffatuudha dawaan isaa. Namni ilmaan isaatti afaan wallaala. Ilmi hulaa tanaan nyaatee bahu abbaan hulaa tanaan seenu akka paartiitti haati adda eeydu kana asiin nyaachiftee baaftu kana achiin naytu. Namni ilmaanitti afaan wallaale yoo jiraate kitaaba kana dhaggeeffatu qaba ture. Silaa mana taa'uun irra hin turre. Namni oollatti afaan wallaale Oollaa wajji buluu dadhabe. Namni oollan jiraata. Manguddoo Dirre Dhawaa dulloota keessa keessaa'u dulloota dubartii oollaa je'eet Allah je'ee je'e bar. Daliila ajaa'ibaa dulloota bira bira dhaqii dhaggeeffadhu. Oollaa je'eeti Allah je'ee je'e bar. Oolla fi Allah jechuun waliin je'amte je'a dulloota beeka kana kitaaba ganda keessa gaafadhu. Namni oollatti afaan wallaala. Akkatti oollaa isaa wajji jiraatu wallaala. Kitaaba kana dhaggeeffatuu irra ture. Namni hojjettoota isaa wajji afaan wallaala. Guyyuu ni girti hojjettoota oofaarra baasaa oolu. Ka hojjettoonni dalagaatuma isa abaaran, ka daabboo jiisus daabbuma keessatti jiisu, ka bishaan ashagus bishaanuma keessatti ashagu, ka ruuza ashagus, ka ficaatis achuma keessatti aboo si haa ashagu jechaa deemu. Kitaaba kana dhaggeeffatuu irra ture silaa. Dhugaan si himaa beek. Jilbiibbatee qara'uu irra ture dhaggeeffatuudhaaf. Walumaa galatti hawaasummaa waan jedhan. Hawaasummaa waan jedhan kitaaba kana irratti sirreeffanna. Haala amala nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Akka maatummatti, akka hawaasummatti, akka oollatti. Egalee kitaaba kanaa sirreesse. Kanaaf waa'ee huquuqaa keessa jirra. Shari'aan akkuma dirqamallee namarra keessu hayni illee ni jira. Akkuma dirqamni illee jiru mirgi illee ni jira. Shari'aan Islaamaatu waan namaan galiin qaceellootti. Kana qaceellootti namaa galuu qabu. Diin al-Islaam jechuun diin diini fi diinagdee diini fi duniyaadha. Duniyaa fi aakhiraadha amantiin Islaamaa. Qaceellootti gurra isin haa bu'u. Amantiin Islaamaa diini fi diinagdee duniyaa fi aakhiraa Siyaasa fi hawaasummaa. Miskiina wallahi. Hoggaa siyaasaa jedhan namni gariin gurri isaa baaraguun ni mala. Siyaasaa of dandeete qabdi islaamummaan. Amata jaarraa meeqa nama ittiin bulchaa turte. Waan manaama qollofamee taa'uumi. Jaarraalee hedduu namatti bulchaa turte. Akkasii bee isin nuti amma eega eega isiin masgid dhiibanii masgidatti galchanii dhalattan isin. Masgiduma garraan qur'aanuma masgida tattaa'u kana seetan amantii dhufa. Gara bakkalaa dhiibamtee asi galte. Hawaasummaadha, oollummaadha, maatummaadha, diin, duniyaadha, aakhiraadha, diinagdeedha. Akkasii bee atwalu aayaa fi kitaabillah aayaatu deyn. Aayata keessa quraanaa keessa irra dheelaan ka waa'ee mogootaa dubbatu. Yaa ayyuha alladhiina amanu idhaa tadaayantum bideynin ilaa ajalin musamman faktubuuh. Waktubuu maal jedhan idhaa tabaaya'tum. Wa ashhiduu idhaa tabaaya'tum. Aayaanni bitii gurgurii haasawu. Liqii fi liqeessuu fi liqeeffatuu haasawu. Kanuma kalaami. Walii galtee fi walii mallatteessuu haasawu. Aakhiraa qofaa kun. Aakhiraadha. Bitii gurguriin aakhiraadha. Diinu duniyaa wal aakhiraa akkasi beeki. Beekumsi akka aqiidallee akkasi qabaadhu, itiqaadallee akkasi yaaduu barbaachisa. Akkasitti amanuu barbaachisa. Yoggaa huquuqa haasoynu waan namoonni biroo waa'ee haqa namaa haasawe, waan namoonni biroo waan mirga namaa haasawe, waan namoonni biroo kana haasawe, hoggaa seenaa Nabi Muhammadi deebinee sallallahu alaihi wasallam waan kana haasoynu nuti angafa malee quxisuudhaa miti. Kanoo kana kullu tashriicaat seerri duniyaa irratti tumamu hundi isaa seera islaamarraa horrojame, fiqii islaamarraa horrojame. Dhugaan seen dhugaan seen dhibbatti hammi tokko fiqii islaamarraa horrojame. Kun kaan itti dabalame. Akkasi bee. Keessaa fiqii Abu Haniifaa, fiqii Imaamu Maalik, warra Morokkoo kana Maghribii fi Aasiyaa tun mustashriqoonni biyya tana keessa karaa adda addaatiin duula maqaa barnootaatii fi maqaa adda addaatiin taasisaniin irra guddaan waan aakhiraa fi ibaadaa jedhan nuu dhiisanii waan hujii fi hujumaata ta'e keessaa fudhatan. Akkasiin beeku. Wanni takka ta ufitti tolchan hin jiru. Xibbii amma duniyaan wal'aansa ji'arratti ol deemtu kana abbaan wal'aansa kanaa ummata islaamaati. Ibnu Siinaa kitaabni isaa afaan ittiin hiikamin hin qabu duniyaa tanarraa. Doktoorran duniyaa guutuu jiruun kitaaba san irratti hirkatan. Kitaaba Ibnu Siinaa. Alqaanuun fi xibbi. Jaabir binu Hayyaan qoradhaa laala hayyoota islaamaa. Maadhaa qaddama al-islaamu lil'aalam. Mee islaamni maal duniyaaf gumaache waan jiru keessa seenee ilaala. Waa hedduu gumaacha. Barnoota duniyaan amma barattu keessa illee qooda hedduu qaban. Akkuma waa'ee wal'aansaa keessaa qooda guddaa qaban. Hadaaraa silixaanee bara dheeraa jaaree hawaasni kun. Hoggaa islaamummaa haasoynu namni akka maal jettaniin waan haarawaa tokkotti akka hin fudhanneef hin jee waan kana hoggaa haasoynu. Amantuma islaamaatu akkanadha. Dhiibee namni akka isiin bulchiinsatti hin deebine, akka isiin deebitee bulchiinsa duniyatti lafa hin qabanne, duniyaan halkanii guyyaa hirriibatti dhabde. Maaliif? Seerri Islaamaa bulchiinsa deebi'e jechuun namuu darsa isaa guuratee guyyaa adii gala ture. Ni galcha seerri kun. Adeemsaa galcha beeku uleen hin galchu. Ulee dhaame dhiibbaa ni himi. Seerri akhlaaqa wajji ijaarama. Ka iimaana wajji ijaarama. Ka adabaa wajji ijaarama. Ka amaanaa wajji ijaarama. Seeruma abbaa fedhee keessatti hin agartu. Ni katabe malee itti dalaguu hin dandeenye namni. Kun immoo katabuu dura itti dalagee eega itti dalagee katabe. Akkasi beeku. Akkasi beeku. Kanaaf duniyaan waan kanaaf hawwiti. Hadaaraa baalagummaan keessa hin jirre. Hadaaraan duniyaa bar diigamaa jirti baba kiyya. Diigamtee dhumtee bar. Hadaara moo baxraanaa fi bashannanaa qofaa bar wanni hafe baba kiyya. Warri lafa kaayeewu yoom jiydi je'ee eegu jira, manni kun yoom nurra jiga je'ee eegu. Manni nuti jaarree duniyaadhaan karoorsaa jirru kun yoom jiga yaa fi yaa salaamitti jira. Miskiinni immoo yoomuma salfii tana seennatti jira duuba. Kana rakkoon amma ba'a. Warri xabbasee affeele wanni kunis kabaardii ta'uuf deema jee sodaachuu jira duuba. Warri miskiinni immoo yoomuma salfuma isaanii tanaahuu seenna je'e milkiin miskiinni salfii seenuuf hori'a. Abbaan ammoo manni kun jiguuf deemaa falli keenya maal seerri kun duniyaa hoogganuu hin danda'u yeroo muraasa booda je'e irraa rakkatu jira. Sii galee qajellutti? Sii haa galu qajellutti? Dubbisii qara'i. Rabbi bakiila sin godhin duuba. Waa hundatti arjaan hoggaa islaamummat deebitan bakiila. Waa hunda ni dubbiftan islaamummat hogga deebitan bakiila. Osuma miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah miseensummaa tanaan jirru amantirraa qul huwallaa sadeen faatihaa innaa axeynaa umrii kanaan jiraanne. Umrii. Kanaa namni kiristaanaa ka Harargee kana guddate hundi wa ilaahukumii fi faatihaa fi qul huwallah na kijibsiisa. Ni beeka kismidaal irratti barate oguu kismidaal murru. Na kijibsiisi demee. Kiristaanni Harargee tana dhalate hundi faatihaa beeka qul huwallahatu beeka du'aayii taasiyaa beeka azamallahu ajrakum jee. Na kijibsiise kana. Namtichi kun kan miseensa laa ilaaha illallah kunis hanganuma beeka. Maal garaagarummaan isaa? Hanga san namni islaamoo illee ni beeka. Kan nu keessa guddate. Warri nuti shiita fi marxoo uwwifne kun ni beeka. Ni beeka. Dubartii shiita uwwifne dhiira marxoo uwwifnee beeka nuti. Akkasi beeka. Nuti ni raabsineef malee namarraa homaa raabsannee beeka. Laali gaafadhu deemi. Uluu Allah sadeen akka ati beektu beeka. Faatihaa beeka. Gizee kismidaal muranii fi gizee taaziyaa, taaziyaa afooshaa wajji ta'an yeroo sana haffatu. Keenyas namtichi hangasuma beeka. Maali garaagarummaan isaa? Maali faayidaan isaa? Woo waa dubbisa. Kitaabni magaalaa tana guutee jira. Afaan hundatti islaamarraa kitaab ittillee amanuu baattan dubbisaa baradhaa laanuma laala. Dirqamaami waan achirra sanii dalaguun barachuun ammoo barbaachisaadha. Yoo sirraa gad fuute iti dalayda. Yoo sirraa gad fuudhuu baate ni dhiifta ufii jiina dhugi jedhe ammoo waa baratte khasaaraa hin qabdu tu. Dubbisi islaamummarraa. Dubbisi. Nama shahaadaa qabsiisanii hunu harawwee. Harawwee. Mucaan dargaggeessa guyyuu himaatin oola. Ijoollee islaamaa hojii deemuu shahaadaa na qabsiisaa jeen jedhe. Islaamawuun fedhaa jedhe. Maal akkasaa turee bareedaa jedhanii fuudhanii sheekha bira fidan. Islaamessuu hin danda'anii beeku. Hin beekan ofiifuu. Shuuf waan inni deemu waan itti hin amanneen deema. Waan keessa hin beekneen deema. Fidanii sheekha bira fidan. Hayyee odeessaa dargagoo maaliif dhuftan maal haajamtan? Wanni dhufneef sheekha obboleessa keenya kanaatu islaamawuu fedhee akka islaamessituuf si bira finnee jedhaniin sheekha. Jennaan gurbaan islaameessuu fidan harka baase. Hayyee maal jetta abbaa? Sheekha nuti hundinuu wajji islaamaami haarawuma nu islaameessi jedhe. Dhugaa isaatii beek. Waa takka nu isaan illee islaamaami sheekha wajji nu islaameessi jedhe. Na islaameessaa jedheetiin akka itti na islaameessa wallaalanii si bira na fidanii isaanis waa islaamaami wajji nu islaameessi sheekha jedhe. Kana nutiin kun amma kan islaamummaan namaaf nu eeggattu ilmaaniin qaba jettee islaamummaan nu eeggattu nuu kanatu. Namni nuu kana ilmaanii qabu namni nuu kana miseensaa qabu hangam takka taayiba baya hangam takka laga ce'a. Hangam takka ce'a kana asumarraa isinuu shalaguu dandeessan asumarraa gimmitii godhaa. An waan isiniin jiru Akka nama sagantaa ufitti nama yaamutii miti. Sagantaa Rabbal Aalamiinaati. Ani dubbisaan isiniin jaadu. Qara'aa waa'ee Islaamummaa. Dubbisaa kitaaba Islaamummarra barreeffame afaan hundaan jira. Bitaa dubbisaa. Carraa Ramadaanaa kana fayyadadhaa dubbisaa. Wani namni namaa qixurra waan ija fiitiin arganin akka ija tiyyatti naa kajeelu hin jiru jette jedhan saree. Saree kajeeltuutu akkas jedhe. Saree kajeeltuu jechuun saruma teenya ta Afrikaa fi Aasiyaa tana tun saree kajeeltuudha. Sareen ummata Rasuula immoo kajeeltuudhaa miti. Yoo namni ala deemu nama wajji makiinaa keessa teessi. Yoo mana galan firaasha mataa sii qabdi. Kanuma kanaa miti. Nyaanni raashinni itti yaadamee supparmaarkeet dhaqee ka isii jira achii bitamaaf deema. Idan sareenis tam ta fitina jirti. Sarellee eega sarellee nama godhuun hin oolin rabbi saree Afrikaa tana nama hin godhin. Kata bidaa sii baafata. Saree baree uffatatti uwwisanii manzaraatti kaa'anii makiinaa keessa kaa'anii deemtu argee tokko ah nama silaa saruma tanallee ta'ee jee jee. Ee miskiin warra biyya san warra kana warra rafullee wanni manaa muka. Warra yoo rafellee achi manaa musan biyyuma faranjii yoo baragellee biyya faranjii warra sanirraa silaa saruma biyya faranjii sanillee ta'e Allah ati sarellee silaa sarellee taate tama dikirraa lafee qoqortu san taata malee tanan taatu jee jedhu. Akka inni godhe gartee ati sarellee silaa taate Tanuma dika irraa lafee qoqortu san taata malee tana hin taatu jeen jedhe. Nama saree ta'uu hawwe walaqad karramnaa banii aadam oduu ji'u sareetti hawwuunu dura darajaa du'aati du'u. Sunuu du'aa beek uf dhabuu jedhaniin uf dhabee beek namni hogga uf dhabe akkana taata. Namni hogga uf dhabe jiruu jireenya keessaa uf dhabe, baruu barsiisuu keessaa uf dhabe, bulchuu fi bulchiinsa keessaa uf dhabe, hojjetee hojjechiisuu keessaa uf dhabe, maaliif saree ta'uu hawwite silaa? Uf dhabe, laalee uf dhabe. Sigalee amma kolkoloo saree waan hawwinu nuti. Nabiin ijoollee akkamiin laala sallallahu alaihi wasallam. Amma kana laala. Dhiyoo tana waa hedduu dabarsinee turre. Hariiroo Nabii fi sallallahu alaihi wasallam ilmaan isaatii fi ilmaan akaakoo ta'uuf jidduu jirtu waan akkasi bareedu, waan akkasi kabajaa qabu, waan akkasi mi'aawu, waan akkasi ulfina qabu takkaan agarre. Laallee dabarsine. Amma har'a maal laalle? Mee mirga daa'immanii waan jedhan. Waa'ee daa'immanii Nabiin akkamiin laala sallallahu alaihi, akka shari'aa Islaamatti daa'imman akkamiin laalama? Yaa akhi, daa'imman akkamiin laalama? Fooqii abbaa darajaa 3 ijaaree nam lamaa keessa galan. Miskiina wallahi. Zamana san haa baasu jedhanii. Abdii ture ilmoon, abdii ummataati ilmoon. Ta amma garaa gabbuute daa'ima taate ofiifuu shafa taate fi ni guddatti hin beeyne, abdii irra kaayattee guddifti haati. Isaan nama akkamittiin haasa'u jira. Numa beeyte mana haasa'u kana. Lakki isinii numa galaa. Ee, gaarii yoo isinii gale. Gaarii bar. Haadha tanarraa yoggaan haasa'u, namni haadha biratti hin guddatin maalitti beeka waan an haasa'u kana? Fayyuma ee jettan malee. Dulloota kanan beeka an. Abshiir haadha, hogga jaarsi jaartii miidhe, sabbari, obsi, waa xiqqoo si hafe, ilmoo teetiin keessaa si haa baasu. Akkasii bar, ilmoof sabbarte haati. Ilmoon abdii tana hawaasa tokko biratti. Zahratul hayaati duniyaa wa ziinatuha. Manni ilmaan hin jirre horii yoo ji'a jala dhaabbate hin bareedu. Nama hedduutu rakkatee, Rabbi duniyaa tana ilmotti naa haa jirjiiru, Rabbi naa kadhaa jedhu. Duniyaa tana Rabbi ilmotti naa haa jirjiiru. Raafuu nyaadhee ilmoo qabaatuu naa wayya. Kanuma kanaaf ilmoon beenu bar, ilmoon bilaashumatti eree namni kun fuunan numa dhalatte hedduutti yaaddoyne, namuma dhabe qofaaf beeka duuba. Cufa nama ilmoo dhabee rakkatee Ramadaana baranaa kana odoon dabarre Rabbi ilmoo isaa haa kennu duuba. Yaa Rabbi, guyyaa tokko odoon ilmoon dhunganne duniyarraa nan galchin nama ju'utu jira. Nama jaarsaa jaartii wal jaalatu ilmoo dhabuu qofti jiruu isaanii booressitee jiraa beeka. Ramadaanuma baranaa kana guyyaalee hamma hafe kana keessatti jara san Rabbi ilmoon haa gammachiisu. Gaarii beek, warra argatee itti wallaalellee gatii ilmoo Rabbi isa haa beeksisu. Ziharatul hayaati duniyaa wa zinatuha wahum bahjatu nufuus, waan qalbiin namaa itti gammadu, wa qurratul a'yun. Rabbanaa hab lanaa min azwaajinaa wa dhurriyyaatinaa qurrata a'yuni. Rabbiin anbiyoota ergee zurriyyaa godheef, jaartii godheef, hortee godheef. Namni hortee hin qabne hawaasa keenya keessatti mancita jedhanii nama farrisaadha. Akkuma hawaasattuu namni hormaata hin qabne, namni ilmaan hin qabne, beeytaniimi. Ilmoon nama bareechite. Zahratul hayaati duniyaa. Waqad naalat haadhihi almarhala, sadarkaan ijoollummaadhaa tun dhugatti nabi biraa argatte, min cinaayati rasuuli sallallahu alaihi wasallam, xiyyeeffannaa Nabi Muhammad irraa, annasiib al-awfa, qooda guddaa argatte. Sadarkaan ijoollummaadhaa tun xiyyeeffannaa Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam ijoollee irra xiyyeeffate. Hoggaa dhufe "Assalaamu alaikum" jedhan, ijoolluma gandaa ta lafa taphatu tana nabiin irra salaammata. Ijoollee irra hoggaa dhufe "Assalaamu alaikum" jedhan. Guyyaa tokko beeraa fi dubartii, ijoollee fi dubra aruuza tokko cidha wahii tokkoon deeman arge, ni dhaabbate duba. "Maashaa Allah, ani isinirraayi, isinis narraayi" jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Kana wakalaami isinis anarraayi, anis isinirraayi, isiniifin jira, naaf jirtan. Akkana wakalaami xiyyeeffannaa itti kennan, ijoolluma gandaatu xiyyeeffannaa kennan. Yoggaa isaan imalaa galan ijoolleen oriitee afaan baate. Hoggaa ijoolleen oriitee afaan baate, kaan fuudhee farda gama duraa kana kaaya, kaan gama boodaa kana kaaya, kaan asirratti qaba. Hanga fardi gaalli bakka irra qaban dhabe firraa dhiisan. Ijoolleetu dura simata hogga isaan galan. Sheeyni kabiirri ganda jiru yoo ijoolleen si baqatte gizeen darsa kee hidhadhu jiru. Ministeerri si himaa beeke. Dhuguma si himaa beeke. Yoo ijoolleen daa'imni si baqate meeshaa tee hidhachuu dachaafachuu eegali ati jiru. Le'annoo guyyaa tokko numa deemta atiin kun. Kanuma kanaaf akka booda hatattama sitti hin taane meeshaa dachaafachuu eegali. Ijoolleen irratti xiyyeeffannaa kennuu barbaachisa. Daa'imman jechuu kiyya. Daa'imman jaalala agarsiisuu barbaachisa. Sheeyni gandaa kun keessaa'u daa'imman jaalala agarsiisuu qaba. Abbaa amantii waliin jaami, namni nuti abbaa amantiillee waan jaan keenyatti, abbaan amantii nu biratti namuma laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah namni jee hundi abbaa amantiiti duuba. Kana kanaaf. Sheeyni hundi ijoollee ofi dhiyeessuu qaba. Ijoolleen Sheekha gandaa kana jaalatuu qabdi. Kana eenyutu uuma? Isaatu uuma. Ijoollee assalaamu alaikum akkam jirtan? Ati quraana qaraate? Ati eessa qaraata? Ati maaliif jirta? Haasawa inni itti haasawu kanaatu ijoollee itti dhiyeessa. Daa'imman xiyyeeffannaa itti kenne Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'awjaba huquuqan cadiima lixxifli dirqama taasise Nabiin sallallahu alaihi wasallam mirga daa'immanii dirqama waan namarra taasise qaba. A'zamu maa fiihaa annahaa ihtammat bihi qabla wilaadatihi osoo ilmoon sun hin dhalatinuu xiyyeeffannaan kennamaa ture. Wa qabla an yasiira janiinan odoo ulfan ta'in duraa'u jechuudha. Maali sun? Arrajulu almuqdimu fa'amara annabiyyu sallallahu alayhi wa sallama arrajula almuqdima ala zawaaj nama fuudhaa deemu tokko biikhtiyaari zawjati saaliha jaartii gaarii filatutti ajaje nabi sallallahu alayhi dubbiin achirraa haadha. Dubbiin ilmaanii Eeguma ilmoon dhalatte qofa yoo uf biratti garte dogoggoraa beeki. Dubbiin ilmaanii haadha filachurraa kaati. Ajaje Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaati diin haadha diin qabdu, haadha ibaadaa qabdu, haadha qaceeltuu, haadha Rabbi sodaattu jechuma gabaabduu ta'e. Gizuma dura fuudhuu deemtu haadha tana filuun ilmoo sanii yaaduudha jedha ilmoo ganaa dhuftuuf. Gartee amma manni kun bu'uura bareedaa kanarra ijaaramnaan waan asii gaditti awwaallee waan beeknuuf boonnee asiin fooqii ol ol dabaluu dandeenye. Kanuma kanaafi waan jaarmeen kun toleen jechuudha. Wly jaarmeyni as duubaan dhufu asumarratti ijaaramaa deema. Jaarsaa jaartiin bu'ura lama jabaa jiruu jireenyaati. Yoo bu'urri kun dhugumaan cimaan ta'in wanni as boodan dhufu hundi laaftuu taati. Amma si galee maal jee Nabi sallallahu alaihi wasallam tunkahu almar'atu li arba'iin dubartiin waa afurii fuudhamti jee. Limaalihaa horii qabaatuu, walihasabihaa maal jedhaniin shanyummaa warri isaanii warra wayyaa ta'uu, wajamaalihaa bareedumina isii, walidiinihaa diin isiidha. Maal jechuudha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akka hogga kana jiru amma tunkahul mar'atu cufti warra hadiisa kana sharhii godhu shurraahni hadiisa kana warri hiiku akkana jechuun nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam xiyyeeffannaan ilma namaa hoggaa jaartii irratti xiyyeeffatu jaartii fuudhuuf deemu Waa afran kana uf dura qabee deema namni jechuu duba aadatan. Dubartiin hawaasa tokko keessatti ka ittiin ka barbaadamtuuf ka namni fuudhuuf itti xiyyeeffatu yoo waan afran kanarraa tokko qabaatte. Horii qabaatu, bareedumina qabaatu, kana hunda walirratti qabaachuun Nama tokko tokko ka Rabbiin rahmata isaa godhe malee waa hunda walirra qabaachuun rakkisaadha. Tokko qabaatanii lama qabaatuun ni mala tokkollee kan qabnellee numa jiraa beeke tokko akka naan jee yaa sheekh jaartiin tiyya tun waan afran kitaabni ni fuudhaniif jeesan takkallee hin qabdu. Ee miskiina nama rakkate bar wallahi takkittumallee hin qabdu. Rabbi si haa gargaaru jechuudha. Namni bultii rakkatellee dirqama nu wajji mari'ata. Dirqama isaati. Marii goonee kararra keenya. Aboo sabbarii abboleessoo akkana godhi bar yaa sheekh wahuma afran silaa kitaabni juusanillee bar tiyyatu takkallee qabdu jedhe. Ee miskiina wallahi. Aadaa ilma namatti namni hoggu fuudhuu deemu waan afran kana bu'uura godhata. Intalti takka horii qabdi ni barbaadamti. Qabeenya qabdi namuu fuudhuu fedha. Gariin bultiif barbaada. Gariin ammoo qabeenya san caccabsatuuf barbaada. Hanga taate irraa caccabsadhee guyyaa isiin finciltu biraa deema minaa gabban jee ha barbaadus tuulaadha. Dubartiin of eeguu qabdi. Keessaa dubartiin maallaqa harkaa qabdu yoo jaarsa qabaatuu baate of eeguu qabdi. Cufa namatti nikaa hidhaa ooluu hin qabdu. Rabbii isii kadhattee namuma dhugaan jiruu wajjiin dhiiban eeggatuu qabdi malee anaa dhiira beeka irraayin caccabsadha jee ka deemu jira. Anaa beeka na gaafadhu jira. Irraa caccabsatuu ka barbaadu jira. Horii Shanyummaa, bareedumina namni kanaaf aadatti maal ta'e mikirfoonni kee kun? Namni bakka maassaa jiran sana laale bakka maassaa godhu kana hanga. Waan hanga kanaafi namni waa fuudhaa ja. Ammoo fadfar bizaati diin. Intala diin qabdu filadhu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ati afran kana keessa xiyyeeffannaan kee diin haa ta'u jedhu. Namni wanni jaartii barbaaduuf bareedumina qabeenya warra warri isiidhaa nama jabaa ta'uu jechuudha. Diin qabaatuu jechuudha. Ati hadaraa wanni sii dhaamu yaa nama aqlii qabu fazfar bizaati diini ta diin qabdu barbaaddadhu taribati yadaak goggogi akka jaan san hongawi ta diin qabdu barbaaddadhu jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo waa fuudhuu deemtu nama hin fuudhiniif hin hima. Namni fuute immoo sabrii nabi Ayyuub rabbi si haa kennu. Ani maaltu na dhaqe bultii namaa keessa. Namni duruu waan fuudhe fuudhee dabre. Wanni ati barbaaddu sabrii nabi Ayyuub rabbi si haa kennu. Jaartii tee jabeeffadhu wajji jiraadhu. Namni immoo amma dura hin fuudhin hadiisa kana jala deebitu. Namni guyyaa fuudhuu deemu bareedumina bu'ura godhatee fuudhu. Bareedumina bu'ura godhatee fuudhu. Bareeduminni kun darajaa duratti jaartuma san sirratti shiftoomsa. Sirra bareeddin jaartiin tun. Guyyu uftuulutti qaba. Laa tazawwaju nisaa li jamaalihin. Nabiin akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam. Bareedumina xiyyeeffattanii intala takka hin fuudhina. Bareeduminni isii sun isinirratti mataa jabeessutu malaa jedhu. Nin bareeda dirqama na jaalata na jalaa hafuu hin danda'u jechuu waan beektuuf gaalee si suuyti shiboo asitti gaale. Akkasi katabadhu naa siima. Hallettuu eessa abbaa isaa dhaqaami narraa gara dhaqu hin qabu jechuu beekti akka inni isa jaalatu. Izan gama jallinaa isii kaasa. Gara mataa jabaachuu kaasa. Bareeduminni guyyaa tokko ni kut na bareedumni nama wajji ture eessa garte ati dilli dullootaa amma fuulli sun ture kun guyyaa tokko kam ture. Akkam ture dulloonni kun ka amma fuulli isaa namni laaluu sodaatu kun zamana tokko akkam tureen jedhe. Zamana tokko nama bareedaa namni laaluu ture jechuudha. Horii jecha hin fuudhin horiin ni deematu. Bareeduminni rabbi namatti hin firin asumaa gabbaatee baajaji takka ga'u yoo si goote fuulli fokkateera. Hangasuma fokkatee bar fuulli. Akkasi beekna. Gaafa fuudhuu deemtu yoo diin bu'ura godhatte wanni bakkarraa hin deemne ta zamanni hin jirjiirre haalaa amala bareedaa fi diin qabaatuudha. Wanni qabeenya jaan, wanni aangoo jaan, wanni horii jaan tun waan namni guyyaa keessaa argachaa deemu. Bareedumina zaahiraati fi bareedumina keessaati fi ka gubbaa jedhanii jiru. Bareeduminni keessaa haalaa fi amala, diin. Bareeduminni gubbaa ka isin hundi beektan kana. Ka koonkonaa, ka rifeensaa, ka morma dheerinaa, ka marroo gabaabinaa. Oh, lakkaawi kana siitu beeka kana kitaaba. Kana hogganaa. Kana siitu haffase baabaa kiyya. Kana hogganaa. Siitu narra haffase kana. Kuni kana bu'uuraan godhatu namni hogga fuudhu. Wala amatun sawdaa kharqaa zaatu diinin ahab khayru jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gabrittii fungaa fungaa ni beektaame fungaa diin qabduutu namittii diin hin qabne irra caala jedhe. Kuni bareedumina keessaati. Yoo Rabbiin iimaanaa fi qabeenyaa fi bareeduminallee bakka takka irratti intala takka irra waliin sii qabe Allah wanni hafe hin jiru kuni dubbii milkiiti. Yoon kaan ammoo ati wanni bu'ura godhatuu qabdu hogga fuutu haala bareedaa akhlaaqa islaamummaa jechuudha. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuhu. Walii galee waliin gale. Akkas ilaala. Diin bu'ura godhadha. Fuula bu'ura hin godhatina bareedumina fuulaa. Daalachummaa fi gurraachummaa bu'ura godhattee hin fuudhin. Diin laali akhlaaq. Ani waa sii dhaama. Waa sii dhaama akka nama jarrabetti. Akhlaaqni Diin hoggaa jennu dirqama nama Qur'aana khattame yoo'u hadiisa qara'e jechuudhaan. Kitaaba kiyyan sii himaa beeku. Kitaaba kiyyan sii himaa asitti. Nama diin qabu jechuun nama adaba qabu ka diin jaalatu jechuudha. Akkasii qabatu. Yoo akkas ta'uu baatte mana dubra na bira qara'aa ture hogga na bira seenu hijaaba uffatee sun hogga na biraa gahe feestalatti qabatee deemuun argee bara. Yoo qaraatii ka jettu taate qaraatii qara'uu qofaa miti. Uumaa Rabbiin akhlaaqa bareedan nama uumatu. Nama akhlaaqa bareedan Rabbiin uume san ka diin jaalatu ni barsiifta homaa rakkoon qabu Qur'aana ni qaraasifta. Sii galee? Naafuun gallee sii gala. Amma dhageessee goon isin jeeqan. Diin bu'uura godhadhaa hogga waa barbaadan. Diin amala haalaa fi amala bu'uura godhadha. Taan ammoo hin kakadhu akka Rabbiin sii guutu shakkii takka hin qabu. Horiin akka si dhufu. Horiin bakki inni barbaadu jiru ganduma tole barbaadu jira. Ganduma tole dhabee ala kana tattaa'u jira. Satun wanni ofiifuu wal hin taane ani eessan ol seena jeetuma tattaa'u jira. Yoo ati wal taate immoo nama dhufu. Nama wal ta'eetu rizqii dhaba takkaa kitaaba akkasii qara'ee hin beeku. Imaan akkasillee hin amanne ani. Namni wal waliin galle immoo rizqiin isa mana jirtuu nu ni baati. Jaarsi ni hiraara, guyyuu ni cinqama, manaa sooketa itti jira, meeshaan isaa odoo asii itti fiigu yoo fedhe sa'idoo kanatti makiinaa nuuf dhawa. Jaartii yaadu jira waan biroo qubaan qabu. Horiin wal nyaataa deema. Horii wal nyaataa deema. Horiin jaarsaa jaartiin toofii kan qabne katabi arran si hima guyyaa tokko arguuf teessa nyaadhamaa deema wal nyaata. Namtichi kun hamileen hin dalagu. Manni isaa jeeqamaadha. Kasaaraan oduma inni akka taa'u walakkatti guyyaa tokko waan fide kasaaraan itti buuti. Kana hundaa'u guyyaa dura manaa gad fiigu san si malee naan dhalanne jee waan argerra bu'ee ee miskiina wallaahi. Umrii asitti ciqileen boo imimmaan ofirraa haquu teessa kanaan yoo waan anammaan siin jiru kanarraa gorte Ciqilee kanaan imimmaan haqatuu teessa dhiira meeqa jilbaan lafarra deeme an kan isiin sujuudee lafarra deeme odoo sujuudee illee milkaa'e maal qaba sujuudee samii allallee dhabee achumatti hafe hata minaan si himaa jiruun si himaa beeku odoon hubatin qubaan gubatin Humna teetiin deemi nama diin filadhu rabbi si milkeessa. Kamaa amara zawjata biikhtiyaari zawjiha jaartillee jaarsa filadhu jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam namatti heerumtu kana alal micyaari wal asaasi nafsi qiyaasuma jaarsi jaartii itti filate sanitti isiinis namticha itti heerumtu kana firraa laaluu qabdi. Idhaa khaxaba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuh. Nutilleen itti sharrakan, haadha abballeen itti sharrakan. Bultii intalaa tana hogguu wajji jaarru itti sharrakan. Yaada wajji kennan. Namni diin saatiif jaalattan, ka amala saatiif jaalattan, yoo intala teessan kadhate kennaaf jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti jechuun kun maal jechuudha? Yaa akhi hawaasni kun baay'inaan namni wal fuudhu namuma wal beekutu wal fuudha. Akkasii bar baay'inaan zamanuma kana olii gad oriitanii bakka gartan hundatti fuudhaa deemtan malee akkasii uummanni rasuul wal beeka. Mucaa intala isaanii dhufate kana mucaa kana beekan warra isaanii beekan fira isaan beekan. Mucaa ganda keessatti haala bareedaa qabu ka beerri gandaa hundi du'aayii godhu. Ah! Aboo silaa mucaan akka kiyyalee akkuma ka abaluu kana naa ta'e. Mucaa kana Rabbi isa haa guddisu. Mucaan kabajaa qabu ka akkanaa ka hawaasnaa keessatti kabajaa qabu. Kammoo masgiinni isa beeku. Ka gandi isa beeku. Masgiidatti kabajaa qabu, gandatti kabajaa qabu. Intala tee yoo dhufe kennaaf jedha Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galee kennaaf. Yoo kaanillee namni wal gaafata. Aboo mucaa kana maal irraa beektan mucaa tokko nama wal beeka akhiru zamaan. Miskiina. Mucaa Facebook irratti beekamaa ta'e miti. Mucaa qilleensa irratti beekamaa ta'e miti. Mucaa lafatti beekamaa ta'e. Na duraan dogoggoriin hagaraa. Dubri si harkaa kute mataa dhaabdee teessee na biratti hin kokkofleen duuba. Hin kokkofleen kutan si harkaa kute. Mucaa beekamaan an jiru mucaa lafatti ka lafti beektu, ka ollaan beeku, ka aaliin beektu, ka masgiidni beeku. Ka hawaasni isaa beeku kana mucaan beekamaa malee mucaa Facebook irratti beekamaa ta'e mucaa mucaa online irratti beekamaa ta'e. Yaa waylanaa nun qaraasisinaa gara gartan olii gayyaatanii. Amma si galee namni diin qabu kun hoggaa isinit dhufu fazawwijuu. Yookaan namni waa bilbilu miskiina wallah. Qur'aanallee qareetiin jira an nama akkanaati salaanni natti hin qadaa'u kana wakanaami ati nama of arrabsu eessa dhageesse. Yogguma amma isiin teessu tilifoonni qalaw jee way ajaa'iba rabbi anumaa qur'aana banee taa'u kanuma tilifoonni seenu. Miskiina wallah. Anumaa qur'aana qara'u jiru tilifoonni seenaa bu'e. Wal sossobiina wal sossobaat ulaa'ika hum badiisaati. Ilmi diin beekan jechuun kan hin jiru kana malee wa illaa taf'alu yoo namni diin qabu hoggaa isinit dhufe namni amaanaa qabu isinit dhufe maal intala kennuuf bu'urri kee maal fuudhuuf bu'uraa jira kennuuf yoo wanni ati bu'ura godhattu maal Baay'inaan nuti wanni bu'uura godhannu aboo mucaan kun hojii qaba. Mucaan waa dalagaa wayii ni qaba. Beekama waa beeku. Namni waa hojii hin qabne intala takka akka itti bulchillee ulfaataadha beeku. Gaafiin tun hamtuu tiyya hamtuu jechuu kiyyaami. Bu'urri nuti intala irratti heerumsiifnu immoo kana ta'uu hin qabu. Ufiifin dhaqee akkas naan jedhanii bara. Maal dalagaa hojii qabaa naan jedhanii bara. Gaafa garii ustaazaan jedhu fira. Tira dhawaan tun waan wayyaa ustaazummaan isin dalaydi jedhu. Bakka birootti namni ustaaza si jalaa dhaga'u beeku. Dirra waan tun wayyaa ustaaza jennaan maashaa Allah ma jedhan ture. Fuusise nama hedduun akkasii fuusise ustaaza. Ustaaza ilillee dhugumaan ustaaza gandan sobnee beekaa. Asii galee maal hojjataadha dura wanni si gaafatan. Salaatallee namni takkaa na gaafatan jiru. Bu'uura waan akkanaa bu'uura godhachuun kana bu'uura godhatan naboo namtichi kun dura nama nagaa bulfaa ta'a intala tana. Kanaaf bar lammiin tiyya akkas turtee bar aboo nama akkamii mucaan intala bulfataa. Akkana gaafataa ture abboonni kiyya. Nama intalatti kennuu ta'u waraabessatti foon feene moo hattuudha zabanyaa goone moo kana moo kanaami akkamiidha lammiin ka gaafatu moo mucaan gostam yoo fagaate eessumni isaa yoo eenyu lafee gaafata kiyya lafee barbaada lammiin tiyya lafee barbaadaa ture moo mucaan warra eenyuti yoo beekuu baatan moo ilma baluu baluuti moo gostam gosa tana eessumman isaa yoo eessumman isaa warra kana warra kana maashaa Allah kennaniif hin ta'a. Namni bulchuun danda'e biraanumaa fuudhuu dhufaame akka itti bulan isaa beekan itti kennan. Jiruu hujii bu'uran godhatan. Yoo namni diin qabu isinit dhufe hanqina biroo qabu immoo hujii harkaan qabu yoo qabeenyi guddaan akkasitti inni qabu hin jiru mana hin qabu mala ni qaba immoo mana hin qabu mala ni qaba kanoo kanaa miti. Namni akkanaa dhufee nama nagaati hanqinni isaa akka namni fedhu asuma cinnaa laakii miti naggaadee cimallee miti anastanyaa naggaadellee miti namuma jiruu isaa jiraachisu ka ijji wadaaf ni dhoorkatan intala dura hin kennu jarri maal nyaachisaa jedhan. Yoo namni amaanaa qabu hogga isinit dhufe, namni diin qabu isinit dhufe, intalatti kennuu baattan, takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabiir. Badii guddoo uumamaa beekaa nuun jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diin bu'ura godhannee yoo kennuu baanne, haalaa amala bu'ura godhachuu yoo baanne hogga intala kennu. Horiin hama jechuu kiyyaa mi beeku. Namtichi maallaqa qabaatuun, mana qabaatuun, mala qabaatuun, makiinaa qabaatuun abaarsa jechuu kiyyaa mi beeku. Ammoo bu'urri nuti intala itti heerumsiifnu san ta'uu hin qabu. Waan san irratti san dura bu'urri namtichi qabaatuu qabu diin qabaatuu qaba. Wanni kun tirfiidha. Horiinis ni kuta, aangoonis ni kutti, wanni hundi ni kutti. Booda namtichi mee dhugaa si himuu mee qajeellutti. Dubbillee waa dubbii fuudhaa heerumaa miti an sumatti hin himaa dhuga. Li'annahu maal hin godha numaatti hin kafalu atillee naan kafaltu anillee numaatti hin kafalu. Namni hogga dura walitti as yaa'u kana hundi isaa afaan isaa bareedaa haalli isaa dhibbaa dhibbatti bareedaa fakkaata ogolaaltu. Guyyaa wal bira dhufee harka keessa wal naqatee Akka itti qabeen beeka waliin jedhe. Guyyaa san ka buutitis buutii isii as baafata. Ka qeerransaatis qeerransummaa isaa as baafata. Ka waraabessaatis waraabessummaa as, ka jeedallootis jeedallummaa. Uumaa Rabbi isa uume santu as baya duuba. Hanga wal xalafuu deeman ammoo namuu ni fakkeessan. Hogga takka harka wal naqate waraabessi waraabessummaa isatti deebi'e. Leencinis leencummumatti deebi'e. Adurreenis adurrummatti deebi'e. Uuman isaa adurreedha jechuudha. Uuman isaa waraabeessa. Kaan ni fakkeessa. Ka fakkeesse kun ni kute waraabeessuma kanaa fuula kee dura taa'ee ture. Akkanaa beeki bultiin, akkanaa beeki gilli akkana zeeroo ta'e kun akkana ta'ee beeki. Yoo bu'urri hanga fedhellee ta'u akhlaaqa bareedaa ta'e, naamusa ta'e, adaba ta'e, diin ta'e horiin dhabamus, aangoon dhabamtus, dhukkubni bu'us, balaan buutus jarri kun nagumaa waliin jiraatu. Nuti galee naguma waliin jiraatu. Namni ganaa ilmoo horuu deemus akkasii haa laalu. Fitnaa argamaa jabaadha. Waqad ictubira ikhtiyaaru zawjati saaliha haadha bareedduu jaartii nagayaa bareedduu filachuun kun laalamee jira min huquuqi xifli haqa ilmoon qabdu abbarraa jechuudha. Ilmoo haadhuma agarterraa ilmoo dhaltee ilmoo umrii ni azabamte. Akkamitti azabamte? Namittiin hogga xiqqoo si hojiitti deemte irra guddoo waan isiin gootu bultii san diiydi. Diiydee kutti gara rabbii kutti. Mucaan sun rakkate moo rakkate? Intalti sun rakkatte moo rakkannee jedhu intalti haati kutte sun. Atillee wajji rakkata. Mucaan booda komii abbuma kiyya rabbi jazaa isaa haa kafalu bakkuma argetti na dhalee isaatu akkana na gudee jedhu. Umriinuma abaaramta qabriitti illee ati. Haqa ilmooti haadha nagayaa irraa ilmoo horuu qabda ikhtaaruu linuxafikum innal cirqa dassaasa hiddi kun hattuudha hadaraa bishaan keeysaniif bakka filaa jedhu akka saree hin ta'in bakkuma agartee fincaanaan deemin akka saree kolkola Ish maal jettan saree hin ta'in obboleessoo saree bishaan keessaniif bakka filaa hiddi hattuudha hiddi kun hattuudha hiddi lammii keessaa achi deemee waan bara dheeraa hatee ilmoo ta'e akkas godhee sitti as baasa. Diin bu'uura godhattee diin filatu qabda. Fashalli duniyaa dhibbarraa hangi tokko jaarsaa jaartii haala amala hin qabneetu sababaa bultii diiguudhaa ta'e. Baay'inaan dubartii akkaa gara hin qabneetu jaarsallee diigee ilmolleen fashaltee jiruun fashaltee akkatti wal aanan dhabde. Akkasi beeku. Walaa rayba anna haadha al-ikhtiyaar filannaan tun tajaartii filatan wadhaalika al-asaas bu'urri isarra dhaabbatanii ka heerumuu fi ka fuudhulleen filatu kun min sha'nihi faayidaan isaa an yacuuda binnafci attaammi bu'aa guutuu fida wal maslahati al-mubaashira maslahaa qabatamtuu taate ala xifli ilmoo irratti fida. Tolinni haadhaa tolinni abbaa haga dandeenyetti mucaa intala itti kenninus filannee intala fuunus filannee filmaata kanarratti bultii jaarra. Bu'ura bareedaa lafa keenya jechuudha. Faayidaan bu'urri har'a nuti tolchine kun yacuudu binnafci taammi deebisee maal kenna? Bu'aa guutuu tahe maslahaa qabatamtuu taate mucaa kanaaf kenna jechuudha. Ilmoo ganaa as booda dhuftuuf jarri lamaan bu'ura bareeda irra keenyu kun ilmoo sanii bu'aan isaanii ilmoo san fayyadu. Alladhii yakuunu samarata haadhayni zawjayni saalihayn mucaa bu'aa jaarsaa jaartii gaggaarii kanarraa argame kana mucaa kanaaf faayidaa liyansha'a ba'da dhaalika mucaan kun ni guddata fi usratin maatii waduuda maatii jaalatamtuu mutahaabba wal jaalattu ta'iishu fi dhilli ta'aliimil islaam joolleen mana nigirtii keessa guddattee fi joolleen mana qabbanaawaa tasgabbaawaa keessa guddatte akka tokko hin taane beektaa dhiibbaa guddina ilmoo irratti qaba yaa'iin guyyuu haati fi abbaan mana keessaa godhan. Mucaa lafaa ilmoo lafaa ol deemturra dhiibbaa qaba. Kanaaf warri tarbiyaa ilmaanii akki jedhan haadha abbaan yoo waan isaan wal moroman illee jiraan ilmoorraa achi bahanii wal moromuu qaban. Waan irratti haasawanii wal amansiisan illee yoo jiraatu ilmoo fuuldura ta'anii akka waliin moromne, ilmoo fuuldura ta'anii akka waliin lolle, ilmoo ofirraa takkaan achi baasanii takkaarraa achi bahanii Guddina ilmoo teetii keessatti yaa'iin nigirtiin amma ati mana keessaa haadha fi jaarsaa jaartiin taasisan kun ilmaan guddachaa jiru irratti dhiibbaa guddaa fida. Intaltinis boru akkuma aayyoon tiyya gooten godha jetti. Mucaanis akka abbaan kiyya aayyoo tiyya bulche asirraa qara inni akkasi bulchuu deema. Basii galee? Tanaaf maatii tasgabbooytuu keessaa dhalatuun tasgabbaawaa nama gooti. Maatii tasgabbii keessa guddatu hadaraa wanni isinii dhaamu mana keessan mana yaa'ii hin godhinaa. Mana keessan mana nigirtii hin godhinaa. Bakka ufiifuu bakka itti dhabde tanatti ilmoon horiin ammas teessee ufiifuu bakka dhabde manni kee ufiifuu kan nigirtii ta'e kanarratti ilmoo hortaa teessee masa. Kana qaceellotti ofirraa eegaa. Ilmoo fuulduraatu bada. Thumma innahu idaa hamalat al-ummu bixxifli hoggaa haati ilmoo gara qabatte faqad ajaaza laha rasuulu sallallahu alaihi wasallam yoo ilmoon sun isitti guddate miidhaa irra fidu kataate ajaaza laha al-fixra fi nahaari ramadaan ramadaan akka furtu hayyameef duuba. Maaliif? Rahmatan bihaa haadha saniif rahmata godhu, ilmoo garaa jirtu saniif kabajaa kennuufi rahmata godhu. Namni ilmo waa garatti argaman hundi soomana fura jechuudha. Qajeello bakka kana qajeello dhaggeeffadhu. Yaa sheekha eegan gara qabadhee baatii afurii soomanni dhufe soomana baranaa kana akkamiin ta'a jettee bar takka fatwaan guyyuu na bira dhufti beekta. Abba duba biddeenuma garaa qabda eegaa tuni deeydaa jedhaniin afaan keenyattu ilmoo maal garaa qabda soomana nyaatuu qophooytaa jeeni dhuga adda baafachuun gaariidha deeyda inni ka dhukkuba nama fiduu jira nyaata dhoorkee intala tana dhugaatii dhoorkee xiqqoo malee zeeroo itti kaayan mana hakimaa cimsanii ni jira moo hin jiru dabarfannoo jedhanii waan sana Sun soomana furuu dandeessa. Silaa ni duutii sun. Laakiin baatii afur garaa qabda doktorri jechumaaf nyaatuu qophaa'uun miskiina wallaahi. Kuni gamanan fiigaa gamana na ari'i jechuma duraanuu kara kana fiigu jira achi na ari'idha jechuudha. Qajeeloo dhaggeeffadha ammallee yoo galtan ammaa rakkoon akkanaa mana keessan jiraachuun mala. Intalti ulfaa ka soomana nyaatuun isii hayyamame Yoo kaatee soomana kana soomante, soomanni kun isirratti dhiibbaa ka fidu yoo ta'e, fayyaasii, nageenya isirratti dhiibbaa dubartiin garii yeroo garaa qabdu dhiigni isiitis ni dhuma, nyaatas nyaatuu hin dandeessu, ufiifuu yaa Rabbi na baasii taati yoo ka isirratti dhiibbaa fidu taate. Taa akkan jettani? Afaan Oromoo nama beektanii? Taa akka jaama. Halamaanii wanni kun yoo namittiin tun kaatee sooman ilmoo isiin garaa qabdu irratti rakkoon dhufti jechuu yoo sodaatan. Lamaan kanaan fur ni furti jechuudha. Lamaan kanaan furtee gaafa Zamanni bal'aan dhufe odoo soomanni amataan dhufne jidduu tanatti gaafa ulmas baatee deessee mucaan seetis biddeena nyaatuu eegale soomana san ofirraa kafalti jechuudha. Amma walii galleemi? Soomanni kun yoon ka'ee soomani anarra dhiibbaa fidaa yoo sodaatte takkaa ilmoo san irra fidaa sodaatte. Furii deemi ilmoo san achirraa kabajuu eegale islaamummaan jechuudha. Wa-idhaa wulida xiflu hoggaa ilmoon dhalatte faqad sanna al-adhaana fi udhunihi al-yumnaa gurra mirgatti azaannee gurra bitatti iqaamuu karaa nuu godhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ijoolleen diradhoo dhalattetu waa ilmaan laafuumi ijoollee tam namni itti azaane yoo jedhan dura hogga garaa gabbuutu sagalee narsii deeysiftee dhageessee bakkeenya ijoolleen. Yeroo garaa afaanuu afaan keenya kan dhageenya afaan biroo dhageessa tokko garaa qabdu. Katabinaa zeemaa. Ijoolleen yogga dhalatte itti azaananii jan gurra gurra mirgaa kana azaananii gurra bitaa kanatti iqaamanii salaata gaafa guddatte salaatti umaatiin miti. Yeroo garaa waan isii eeggatu beeyte isii duuba. Digalee amma ti azaana. Shuuf xiyyeeffannaa ilmoodhaa jechuun akkatti jala deemu shuuf. Nuti xiyyeeffannaa ulfaa, xiyyeeffannaa bakka itti deessu, kittibaat. Nuti kana xiyyeeffannaa keenya. Kittibaatii hordofu mana haakimatti ta'uu. San booda yoo nuti shayxaan rajiim ta'e namni irra kaatee hin jiru. Abbaan maal abbaa isaa eega abbaan? Warri as jiru dubartiin dillu kun intala bira jiru kun maal eega? Hogga qaraasisu jirru dhiira qofaame nama jaartii qabu qofaame haawwan hunda wajji barsiisaa jirra. Haawwan hayyamanii fi bakka isiin deessu san jirtuutu jira sanumaatu azaana itti qillisi. Ammoo hoggaa ilmoon dhalatte eegaa takka adda dhalattee adda galte booda abbaanis ni arga firrinis ni arga. Ati amma dura bakka namni itti dhalu hin geenye fakkaata. Hogga dura da'uu jiran namni si dhiyeessu hin jiru. Immoo eega dhumate azaaniin an jiru eega dhumatee hin jiru. Akkana hogganaa qophaa'ee ilmoo huccuus itti maranii kaayan. Maasha Allah abbaa miti namni birootu ni ilaala hogga sana hin abshir hin sodaatan. Hoggachi geessee gartaa abshir. Akkasitti itti azaanuu kana karaa godhe. Nabi sallallahu alaihi wasallam hadiisni kun ni jira. Hadiisni tokko da'iifaa tokko jabaa ture. Azana gurra Hasanitti azaanee Abu Daawudii baasee Imaamu Ahmad rahimahullah Bihaaqii Haakim Imaamu Albaanillee hadiisni kun Hasan jedhe. Tokko immoo da'iifaa jira ka silsilatu da'iifaa keessa baasee. Gaariidha. Maal faayidaan isaa? Maaliif azaanama? Mucaa maaliif mucaa intala nama amma dhalate kanatti wanni azaaname? Waa hedduu haasawa. Maali? Litakuuna shahaadatu bilkibriyaa. Guddina Rabbii kana. Walwahdaaniyya tokkichummaa Rabbii kana. Awwala maa yaqra'u sam'a xifli fil hayaat dura wanni dhagayaa mucaa san innilleen haa hubatuu baatu wanni dura dhagayaa isaa san qalaw godhu guddina Rabbiiti fi ulfina Rabbii akka ta'u subhaanahu wa ta'ala. Shahaadaan duniyaa shahaadaadhaan itti gabbaaneet shahaadaan keessaa baane. Si gala afaan Oromoo? Mucaan hogga dura gabbahu dura wanni nuti gurra isaa buufne shahaadaa gurra buufne. Guyyaa duniyaa irraa galu yoo maaliin geggeeffame? Shahaadaan geggeeffame. Shahaadaan duniyaa eegallee shahaadaan keessaa baane. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illallah dakhala aljanna. Namni jechi isaa irraa booda laa ilaaha illallah ta'e jannata seena jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka jiruu kanaan eegallu jechuudha. Mucaan beeku ilmoon sun beekullee baatu jechi dura gurra isaa qalam godhu jecha shahaadaa akka ta'u jedhanii xiyyeeffannaadhaa beeki gaama xiyyeeffannaa daa'immaniiti beeku. وقد أوجب الرسول صلى الله عليه وسلم التسمية الحسنة maqaa gaarii ilmoo teenyaa akka fillu nabiin keenya nu dhaamee nu barsiise. Ilmoo maqaa bareedaa filtaa hukuma babu. Kanuma kanaaf Inda wilaadati hogga inni dhalate ammas maqaa bareedaa filtaa. Gaafa duraa haadha filteefi beeki. Haati tun walii lamaa beeki. Haati maqaa wali fuute haati walii lama ilmoo ati duniyarraa argattu ta haati isii nagaya rabbi sii haa taasisu. Haati walii lama haati maqaa wali fuute. Haati maqaa wali fuute. Haadha filteef gaafa duraa. Dhaloota isaa Garaa duniyaatti gad bu'e shahaadaa filtee. Torbaanuma inni dhalate kana keessatti maqaa bareedaa barbaade. Maqaa bareedaa ilmoo teessanii fila. Bimaa taxmilu sifatan hasana. Maqaa sifa bareedaa qabu. Ow ma'nan maqaa hiikkaa qabu. Hiikkaa mahmuudan faarfamtuu bareedduu qabu. Yab'asu raaxata fi nafsi. Hogguma si yaamanuu gammachuu si dhageessisu. Maqaan gariin kanuma abbaa nurraa xixiqqatuu jira. Aboo ka eenyuti jeen jee mucaa karaa keessa taa'u jaarsi yaabbatee deema. Ka huqqaati jeen jee bifaatuu si hima jeen jee. Ee miskiina wallaahi. Mucaan ufii buu barka yoo jaan achi buube. Ka eenyuti jennaan ka huqqaati jeen jira. Ee bifumaatuu si hima jeen jira. Akka ka huqqataadhaa ta'an bifti teetuu ni himtii jeen. Kanuma godhaame. Huqqaa fi kana itti hin baasin mucaadha. Kanuma kanaami maqaa mucumtinuu hogga dhagee irraa gammadu maqaa mucaan hogga uf intalti uf barte mucaan uf bare ijoolleen gandaa ittiin hin lakkafne maqaan gariin ka ijoolleen namaan lakkafu ta'a. Maqaa dura kan ati baasuu balleessit mucaan hogga ufirratti beeke maqaa san ijoolleen maquma san hin lakkafti mucaa san. Gaddaafaa keessa neettee mucaan boochisin ilmoo intala boochisin maqaa bareedaa filii. Maqaa hogga yaaman raahaa qabu xumaaniinaa qabu fil qalbi. Akkanuma kanaa miti. Kana filiif yaa baabaa kiyya. Wadhalika min sha'nihi an yuuqiza fi wujdaani xifl maal ma inna lil ismi ta'thiiran ala al musammaa janiini haasawatti maqaan dhiibbaa qaba jedhan namtichuma kanarrattuu. Caccabsaa yoo numa jettee nama mucaa kanaan kaatee mucaa wahuma cabsantu itti dhagayama. Deemee cabsuun kun itti faanessa jedhan. Amma si galee diiga, duumessa, hurree, kolkoloo, hurree yoo jettee mucaan akkam jechuudha. Dukkanuma arga gisee hunda. Amma si galee hurree dukkana arga. Akkanan godhin maqaa bareedaa godha. Amma zabana kana Nuti galgaloo, guyyee, bariitee, ee miskiina wallahi. Maqaa hiikkaa qabu. Guyyoon guyyaa keessa dhalate. Bariiteen bariisaa dhalate. Roobaan gizee roobu dhalate. Galgaloo galgala dhalate. Hiikkaa qabaa ma'anaa qaba. Amma oofanii oofanii afaanuma Oromoo kanaa'uu gara biroo jijjiirame siin marsan, siifan, si dhawan, si cabsan. Kun hundi amma maqaa maqaa amma kanaan maqaadha. Siin marsan jeenidha. Siin marsan jechuun maal jechuudha? Hogga dura mucaan kan ilmoon garaa gabbuuti san firri itti marsee bira dhaba siin marsan. Yaa akhi afaan Oromoo kanaa'uu balleessuu jirta. Ufee ilaali. Hiikkaan qabu maqaan. Si malee naaf yaad naaf maal ani maqaa keebeekii keebeekii jee tokko maal mucaan keebeekii maal jechuu afaan eenyuti jennaan suuta hoggan laal edaanuu keebeekii jechuu keebeekii kebe amma akkam jeetii yaamatu waan amma jaarsa kaa namni wal keessa jira an amma jaarsa mucaa kana akkam jeetii yaamatu Hedduu daangaa hin dabrinaa. Maqaa ijoolleellee hin balleessinaa. Wama hiikkaa qabu takka afaan Oromollee waraabessi kiyya anaatuu foon fedhaa waa hoolaa huqqataa hin fedhu jedhe waraabessi. Hojii galee. Haga fenellee sabboonaa haa taanu maqaa ijoollee hin balleessinaa. Kolkola. Maqaa ijoollee hin balleessinaa. Maqaan Oromoo babbareedaa jedha babbareeduma san baasaa. Maqaa faashina deebiftanii Huccuu aadaa nuun jettanii huccuu nama nu uwwisaa jirtan ta aadati amma faashinni guyyuu tolfamu kun ka aadaa Oromooti. Maa ustaaz? Moo beekatuma itti jaalattan? Ummanni tokko bara aadaa fi wanni inni qabullee jijjiiramaa ta'uu deemti isin hin galle malee muuxachiisaa ni muuxachiifna oduma jedhan ni haaromsina oduma jedhan mulqattee keessaa baate duuba. Ani ta sanii akka feetan godha maquma ijoollee kana olii gad hin laaqinaa waan namni hiikkaa isallee beekuu hin dandeenye hin godhinaa mee maquma Oromoo sanillee yoo ta'e maqaa hiikkaa qabu kanuma kanaa kanuma uummanni rasuul beeku siin marsan jettanii nallee hin aarsinaa nallee hin cinqinaa siin marsan jechuun maqaa miti maqaadha maal jechuudha kana laalladha ani immoo maatii namallee hin seenu bultii namallee hin seenu mirga namallee hin dhiibu wayin haasawa malee haasawuu immoo mirga hin qabu karuma karaa haasawuu irratti abbaa fedhellee hin dhiisu Ammoo mana keessan dhufee bultii keessan keessa seenee ilmoo kana baasa, kanarraa haqa, kana gurgura, kana bita dalagaa kiyya. Nasii galee. Maqaa ijoolleen balleessinaa jee maqaa bareedaa ijoolleen filaa si galee amma. Wiydaan tilma zaalik ba'da zaalik Waan tokko ka yuuqizu, dammaysu, keessa mucaa, wujdaan, keessa namaa kana, miira keessaa kanaani wujdaan jedhaniin. Ba'da dhaalika, eega mucaan guddate, al-ma'aani saamiya, hiikkaa ol ol fuudhamtuu taate ka maqaan sun ergaa qabu, wal mashaa'iri nabiila, waan keessaa nama dhaga'u, wa yush'iruhu bil-izza, jabeenya ka beeku mucaan maqaa isaa kanarratti jechuudha. Nuti maqaa keenyarra wal dorgomaa ture oguu Qur'aana qaraanu. Ati maqaa kee quraanni hin dubbanne kiyya dubbate jechaa gaafa quraana qaraanu kee quraanni hin qabu jennaan nama garii maqaa isaa quraanni hin qabu dhuguma obbo qaraanu san. Ani kiyya faa bakka hedduutti qaba rasuulun amiin bakka jiru san heddummaataami amiin kiyya kun hedduudha ani saniin hin dhaaddachaa ture. Mucaan tokkos ka dura wajji qaraanu naajii jennaani waqaala lilladii dhanna annahu naajii ati keeni dubbatamtee jirti akkasi barbaadaa turre sanii wal karaa karaa ture shuuf an gaafa san kitaaba kana hin arge daa'imaami Maqaan hiika qaba, maqaan ergaa qaba. Ijoolluma jidduutu maqaan waa qaba. Ittillee ni faarfamta, ittillee ni arrafamta beeku. Wal fakhaar bi'ismihi, akka mucaan maqaa isaa kanaan jaba cimina isaa ittillee akka dhaaddatu. Wa ihtiraami dhaati, uf kabaju mucaan. Bareedinni maqaa isaa ilmoo uf kabachiisa. Amma sii galee? Wakadhalika yub'iduhu, mucaa ilmoo tana fageeysa, an sukhriyati nnaasi, akka namni itti hin qoosne, wastihzaa'in, akka namni itti hin hanjamne. Wa fi dhalika qaala nabiin sallallahu alaihi wasallam, tasammaw bi asmaa'il anbiyaa, maqaa ambiyootaa baafadhaa jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Gaarii nuti kanatti sheenaan qabnu Ibraahim, Nuuh, Daawud, Suleymaan, lammiin tiyya Muusaa, Muusee dachii Rabbii, maashaa Allah. Baafatanii jiranii beeku. Baafatanii jiran. Tasammuu bi asmaa'il anbiyaa wa ahabbul asmaa'i ila Allah. Kana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maqaan gama Rabbii jaalatamaadha. Abdallah wa Abdurrahmaan, maqaa Abdu fulaan jedhu kanaatu gama Rabbii jaalatamaa. Maqaa keessaa filatu. Abdul Haqqi, Abdul Haadi, Abdul Rashiid, sigalee amma Abdul Rahiim waan feete jedhe irra caalaa ahabbul asmaa'i ila Allah. Maqaa kana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa asdaquha, maqaan dhugaan isarraa mul'atu, Haarif wa Hammaam. Hammaam maal jedhaniin? Abdii jechuudha, ka abdii qabu jechuudha. Kanuma kanaaf maqarraa fokkataan harbii fi wa murraa jedhan nabiin. Harbii fi murraa, murraa jechuun waan hadhaa'u jechuudha. Harbiin harbuma. Kanuma kan amma nama tokko kaatee harbii yoo jetteen, ijoolleen maaltu itti dhaga'ama? Maaltu keessa gad deema? Guma kafal jetteen kaatee tokko. Kanuma kanaaf hijuma dhaga'ama mucaan kun. Yoomiin kafaluu taa'anuu yaada taatee beeku. Guma kafal hin jenneen maqaa mucaa, yoomiin waan naan jedhan san kafalaanuu hojii manaa yebeetu siraa taatee. Afaan Oromoo ni beektaa? Maqaan harbii fi murraa jiru maal jedhaniin? Miskiina, maquma Arabaati kun beeke, murraa fi harbiin kun. Duruu kabiirri kiyya maqaa qaba. Ijoollee kabiiraan namaa baasa maqaa. Kanuma kanaan isin hunda kabiira isin baasee bara. Galaa haadha teessan gaafadha. Shee abalu bira deettee yoo dhalatte buruu jalaalee, kanuma kanaan maqaan kee eenyu jedheeni haadha maqaa gaafatee irraa tottolchee waan tolchan beeka kabiirri. Wanni sun gaarii jechuuf yaame beeka. Akkasitti haga ufitti, man wulida yawma sabt ismuhu kaza, katabatee qaba kabiir. Dabtara irraa qaba, kitaaba irra hin jirtu beeku. Man wulida yawma al-arbi'a ismuhu kaza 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 kaza. Man wulida yawma thulatha maqaan isaa akkana akkana. Yoo dubra ta'e akkana akkana akkana. Yoo dhiira ta'e akkana akkana. Katabatee qaba, haajaa ummataa geggeesse gaafa isaati namni waan harkaa qabu darbate sodaataan jaamu jedhama. Gara hogganaa fi sodaataan jaamu kabiirri sun. Biyya bulche gaafa sanii ummanni itti haajaa irraa ba'e, isin akka gootan isintu beeka, keebeekii fi caccabsaa fi hurreessaa baasaa, isin feetan hurri godhaa amma zamana keessa. Kabiirri kiyya tiifatee irra du'e. Buruuja itti ilaalee walii qindeessee maqaa haadhatii fi kana waan inni lakkaawe isaa beeka, ani hin beeku, maqaa baase. Yoo xiqqoo ijoolleen haala amalli sii oo'u illee hin taane, mucaa kun maqaa kana oo'isee buruuja laalee irraa jirjiira maqaa qabbanaawatti. Rabbi jazaa isaa haa kabiirri dalage, namni waan harkaa qabu darbate sodaataan jira. Garuu garuu ee miskiina kabiira biyya. Amma gaa oofnee oofnee maqaa abbumaan waan fedhe baafata jennee nuti raaree isinii kenninaan akkanatti maqaa fokkiftanii nu garsiiftan. Lubbuuf kabiirri akkasii qabee ufii baasaa deeme. Gaafa kabiiraa wanni takka golomman amma akkatti wal yaamnu wallaalle. Akkatti yaamnu wallaalle. Amma manguddoon amma ijoollee yaamuu beeyti yoo jedhan, anaatu sobee na gaafadhu jedhe. Ijoollee yoo dulloonni ijoollee amma maqaa baasan tana yaamuu beeku. Amma si galee dubbiin Abdurrahmaan Abdallah. Wasanna Rasuul lixifli mawluud, mucaa dhalate aqiiqaa irraa godhaa jedhe. Xifli mawluud, ijoollee dhalate aqiiqaa irraa godhaa jedhe. Maali aqiiqaan ta'a? Qalma takka ta yeroo ilmoon namaa dhalatte torbaanitti qalanii aqiiqaa jedhanii. Qalma hedduu jira beekta islaamummaa tana keessa: qalma udhiyyaa, qalma subuyyaa, qalma aqiiqaa, qalmaalee akkanaatu jira duuba. Walii galee baay'inaan horiin fooniif qalama, subuyyaa foon nyaatuuf qalama. Kanuma kanaame. Gaafa garii immoo amantii wajji wal qabsiifamee akka udhiyyaa, akka aqiiqaa, akkanaa kanaa jira. Ilmoo tana aqiiqaa jechuun maal? Naw'un min al-farahi was-suruur. Gammachuu mul'isuu. Bil mawluudil jadiid ilmoo haarawa dhalatte tana gammachuu isii mul'isuu oollaa fi aaliin aalii fi oollaa ni beektaami aalii fi oollaan walitti dhufanii waliimaa tana nyaatanii gammachuu ilmoo tanaa mul'isanii ka bulu sii haa godhu ka horu sii haa godhu ka umrii dheeratu sii haa godhu waliin ja'an. Waan sani maqaan aqiiqaadha. Nabiin maal jee sallallahu aleyhi wa sallam man wulida lahu mawluudun namni ilmoon dhalatteef fa ahabba an yansuka anhu waan raa qaluu fedhe sunna jechuufi ka fedhe wanni duub ka waan raa qaluu fedhe falyaf'al haa raa qalee aqiiqaa irraa godhu anil ghulaami Yoo dhalataan sun dhiira tahe re'ee lama ta wal madaaltu mukaafi'ataan. Wa anil jaariya shaatun yoo dubra taate re'ee takka irraa qalan. Maaliif adda adda godhan? Maaliif dhiiraf lama qalanii dubraaf maaliif takka qalan? Gaafi moo gaafii miti? Gaafi. Dubrilleen gaafatu qaba. Maaliif gad nu qaban jee. Kanuma kalaalu. Ani immoo waa isin gaafadha. Isin maaliif hogga dhiirti dhalatte ililchitanii hogga dirdu dhalate maa obsan? Maa obsan? Haawwan gaafannaa beeku. Isinillee wajjuma. Maaliif hogga dubraa dhiirti dhalatte ililchitanii hogga dubraa maa obsan? Hayyee. Hogga dhiirti dhalatte qaceelloo gammaddanii hogga dubraa maaliif mataa lafa keessa? Hogga dubri dhalatte. Saniifuu waan gammachuun tee achiin ol kaateef re'ee lama qaluu qabda. Asitti waan gammachuu gad buufteef takka qaluu qabda. Malee waan jara lamaan san wal caalchisuutii miti. Rakkoon ta warra ilmoon dhalatteetiifi malee rakkoon ta ijoollee dhalatteetii miti. Amma sii galee afaan kun rakkoo ijoollee dhalatte rakkoo warra ijoolleen dhalatteetiif maaliif hogga dhiira jedhan akkasii xaaxxaaf jee hogga dubra jedhan maa qabbanaa re'ee takka qaluu. Amma sii galee kitaabni ni beekta afaan Oromoo. Miskiina. Mee akkami aara gaama dubra godha akkanaan taa'ee hiiku ni aara jettaate. Haa godhu. Yoonii fi dandeettii qabaate akkanuma. Dandeettii qaba namni wal ilmoo ilmoo nama waa qabu qofaa hora. Haa waan har'a nyaatu hin qabne illee ilmoo nama dhalattee ilmoo takka jiraatii bara. Kana hogganaati. Yaa Rabbi tokko dalagaa Rabbii kee. Tokko yaa Rabbi aanan eessaa hin fuudhee ilmoo tana obaasa kajuu ilmoo hoodhe jaa. Tokko immoo miskiina jiruu duniyaa akkasuma namuu ilmoo ni horaa. Aqiiqan sunnaadha, namni qaluu danda'e ni qala, namni hin qabne immoo ofirraa dhiisa. Wanni inni godhu hin jirtu. Yoo namtichi kun nama kiishni jiidhaa ta'e, yoo dhiirti isaa dhalatte re'ee lama qaluu qaba. Yoo dubra ta'e takka qala. Yoo xiqqoo kiishni qabbanaawaa ta'e Mucaa saniifis re'ee takka qale, miciyyoofis takka qala. Egalee amma kana kiisha kiisha kee laaltee haasoyta kiisha laalaat haasoyta kana. Kanuma kanaa kiisha laalaa haasoyta. Ee kanaafuu akkasuma jechuun jira. A'aa hoola fi re'ee adda baasuun hin qabin fira. Waliin fira tokkicha isaanuu waliin kaanne adda baasuuf tattaaffii hin godhin. Guyyaa hoolaa ol fuutee guyyaa re'ee gad deebisuu re'eenuu tole hin jettu kana. Re'eenuu tole. Re'eenuu jarri sun fira bakkuma tokko yaamaman isaan akka shari'atti illee bakkuma tokko yaamanii adda baafanii hukmii hin qaban. Amma sii galee akkas jedhanii. Waka'anna al-mujtama'a al-islaamii amma aqiiqaan tunis haqa ilmoon abbarraa qabdu jechuudha. Gizee garii ilmoon aqiiqaa irraa hin baasin namallee hin shafaatu waan jedhanillee waan adda addaa jirallee jira. Kana wakkunaame saniifuu namni ilmoo irratti wani xiyyeeffatu saniifi jiru. Yoo dhaban eega duuteemi ilmoo odoo jirtuu harraa kana. Ilmoon dhalattee guyyaa torbaa Guyyaa torbaati guyyaan sirriin isaa guyyaa torbaa irraa qalamee maqalleen baafamee yoo dhiira ta'e matalleen irraa haadamee rifeensallee irraa haadanii waa sadii dalayna guyyaa sun. Aqiiqaa qallee mucaa maqaa baafna rifeensallee irraa haadna. Masi galee ta eega duutee jechuun namni tokko yoo haalli isaa mijjaa'uu baate yeroo sana akkuma fedhettu haa akka akka namaan mijjaa'uun hedduudha. Dhabaa ta'ullee ni mala. Haalli si mijjaa'uu dhabee guyyaan sun yoo si dabre haqiiqaa ni dhiifta jechuudha. Guyyuma fuulduraa keessa goota. Odoo ati irraan godhin yoo du'ellee eega du'ellee irraa godhuun rakkoo hin qabu. Odoo irraa godhuu baattee guddatellee ogguma waa argattetti walirratti jam'ii gootee ijoollee 7 fi 9 walii qabdee sangaa tokko irraa qaltaa beekaa. Gartee walirra jam'ii goote. Rakkoon ammoo rakkoo fi bilaashittiin rakkoo jiruu jireenyaa jechuudha. Rakkoo jiruu jireenyaa hiika barbaachisaa amma adda dhodhoosanii. Rakkoo jiruu qaba. Rakkoon sun akkas jedhanii. وكأن المجتمع الإسلامي akka waan hawaasni islaamaa kun kulluhu hundi isaatu يشارك الوالدين haadha abbatti sharrakuuti فرحتهما gammachuu isaanii bil tafaa'ulumaa jecha akka Rabbiin lafee mucaa sanii nuu tiysee humna isaa nagaya nuu godhee jechumaa waan ja'ame malee cabsitee maraka dhuydee dhuka nyaatu dandeessa. Amma sii galee maal jechuudha ree maal gowwummaa ilaa darajaa kanaa geesse miila re'ee dheeraa sana affeeltaa booda hin cabsite eessa maal jechuudha eessaa finna distii akkasii humna humnatti muran jedhanii lafee hin cabsin jedhanii ejjata ejjatatti murta bakka humnatti kunillee tooftaa waan yartuu hunda waan kal'oo qofa kolkolawu ilmoo ilmi ilmoo si dhalatteeti re'ee luqqaatuu qaltaa silaati takka ilmoo san dhaluu dhiisuu irra wayyu takka qaluma san dhiisuu irra wayyu malee gogaa gogaa qaltaa gogaa re'ee bareedduu fiduu qabda hoolaa bareedaa fiduu qabda bismillah kolkolawu kunoo kanaaf hoolaa bareedaa cinaa tokkos haadha deesse nyaata dhorkaan hin jiru beeku. Hunda sadaqaa hirtee bituus hin dandeessu. Wal qixatti re'ee adda baasee kaan fedhii jabbuuriif namittii fi kaan nama nyaachise. Maal maal qoloo qorsoo waan fete yaam yaam. Akaawwii akaayyii ee miskiin. Oduma hin nyaanne gama gama darban manguddoo maaltu darbaa jeeni nan gaafatin ansa. Waan jedhan ni beektaa gosa ol darbaan baraka gad darbaan sadaqaa jeeni. Hunqaayyoo mana geesse ala facaasan jechuun dura akkana ol darbiteetta waan asirraa hafe ala darbitaa. Foon san itti wal sharrafna ni sadaqannas hadiyyaas ni goona. Sigalee maal re'ee qaluu hin dandeessu gulama akka inni sirba jira jechuudha. Ammoo gowwallee taane kal'oo irraa baafnee suma cirree firiija guutannee haqiiqaa goone yoo jenne kun kitaaba birooti. Kun kitaaba birooti. Kun kitaaba birooti. Akkanas ni goona, akkanas ni goona, akka raachi hin duune, akka haroon hin goggogne goona. Waqatti nazalati aayatul Qur'aan. Aayaanni Qur'aanalleen bu'ee jira. Bihuquuqi xifli mirga ilmoon qabdu firradaa'ati luuguu keessatti yaa. Luuguu qabdi ilmoon takka haadharraa. Walwaalidaatu yurdicna owlaadahunna howleyni kaamileyn. Haati ilmoo takka ilmoo isii amata lama guutuu luuysiftii jaa Rabbiin. Qur'aanaa beeku amata lama luuysifti. Liman araada nama fedhe an yutimma radaa'a luuysinsa ilmoo kana guutuu ka fedhe jechuudha. San duratti illee wa in araada maal jedhe fisaalan an taraadi yoo san dura buusuu feetes maatiin haadha abbaa wal mari'atanii mucaa kana ga'e haa buufnu jedhanii wajji buusan. Marii tana keessa immoo waa hedduu jira. Haati yoggaa ilmoo luuysisuu murte ilmoo birootu dhufa duuba. Akkana akkana. Jar makalaakayaatti hin haajamu. Jinni waan amma gartee asii keemikaalaan dubartii hadoochanitti hin haajamu. Qat gootee ilmoo amata lama luysifnaan ilmoon itti hin dhuftu gaaliban dubartii. Haay gootee dhufti ilmoo guyyuma garaa gabbuu laastika afaanitti darban kana miskiinticha aannanni aannan goggogaa dhawanii eh miskiina wallah. Aanan goggogaa duraanuu guduunfamee achi jira. Hashashashasha godhee duba dulloonni laastika afaanii darba. Namni laastika luugaa guddate silaa rahmata qaba. Rahmata maal irraa eega? Wanni ijoollee haadharraa dadhabaniif takka tana du. Ijoolleen jaalalaa fi ulfina harma aanan wajji haadharraa luuyi. As asirratti maxxananii harma luuguu san waan laafaan seenan. Harma afaan taa'u san qofa laalin. Gara laafina. Jaalala haadharraa dhaalti ilmoo sun. Shafaqaa waan jedhu. Harma sanii wajji. Sa illaanuu ijoollee eeguma aannan niidotti hafarsuu seenne afaan itti wallaalle. Galata haadhaan qabdu ijoollee. Haati teenya irra huqqattee ufii duute ilmoo san luuysifti. Harmi isiidhaa xuuxxoo mucaa saniiti. Harmi sun dhabamnaan mucaan ni, ni, ni agabatu. Tanaaf Haadha ilmoo luuysiftu takkasi soomana furuu hayyama godheettu. Yoo luuysiisni kun mucaa san miidhe soomanni. Yoo haadha luuysiftu ka miidhu taate nyaattee gaafa mucaan sii jabaateef kafalti. Harma bareechanii luuguun faayidaa ilmooti hariiroo ilmoo fi haadha jidduu jirtu. Alal aqalli baatii jaha jahuun olaan keenyallee nama akka jiru. Yoo xiqqaate baatii jaha ilmoon Gaafa dhuma doktor. Gaafa yoo xiqqaate biyaansii jee bara. Kanuma kanaa. Maaliif amata lamaan sanirraa hirrifte rabbiin godhe hoo maa hirrifte hoo? Dubartiin dide na huqqiftii jaa. Akkuma dhaluu didan luuysisuu didan. Kataba kana kitaaba naa siima. Ni huqqatta ilmoo ofitti luuysin jaa xuuxuu afaan itti Haadha ilmoof jiraattu dabarsinee haadha ilmoo irratti jiraattutti dhufne duuba. Ee miskiina wallaahi. Haadha ilmoof jiraattu wareegama kana santu nu guddise nuti. Haadha ilmoof jiraattu ofii duutee, haadha ilmoo raffiftu ofii qaaxirooytee. Ka ilmoon jiraatus nutti dhufe amma mucaa akkana jiru sii dhalee moo sirraan qeebalu dahaba akkanaa malee deebi'e bara. Akka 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 eessaa fida namtichi dahaba eessa basa dhibe. Mucaa akkana fakkaatu sii dayee moo? Ilmoon nyaanna moo ilmoo irratti nyaanna? Ilmoof jiraanna moo ilmoo irratti jiraanna? Amma sii galee galuuf qaba dubartiifis. Ilmoo yoo kan huccuu ittiin uffatan taate wahuma dayaniifuu hin qabduu kolkolamu. Wahuma dayaniifuu hin qabduu. Wa maal jedhe wa hamluhu wa fisaaluhu talaatuuna shahran. Aqalli radaa'a kamiin ilmoon takka hangi walirratti talaatuuna shahran baatii sagal garaadhaaf yoggaa kennine kanuma kanaami soddoma irraa hogga sagal fuudha yoo maal ta'a digdamii takka hafe oonoo waan qad gootee ilmoo luysifte ilmoon itti dhuftu gaalii irratti amantan san gaafadhaa isin. Warra huccuu adii san gaafadhu sanitti ni amantaani gaafadhu. Kun immoo lammiin tiyya tajribaan beeyti muuxannoo. Faayidaa ilmoolleef qaba haadhalleef qaba. Ilmoon ilmoo nagayaa taati. Aanan kana niidoo kanaatu hafuuratti kute ijoollee. Rabbi isaan haa gargaaru. Ganaa ka as booda dhufu maal luuguu ta'allee hin beeknu. Yaa akhi nuti zamana hulbatuma nama luuysisan keessa dabarre. Ijoolleen nagaumaa qabdi dhagaan dhawanillee hin kuftu duuba. Kanuma kanaami. Tuni guyyuu laq goone wannuma ittiin fiina xinaa tabbaquma fi wanni ittiin fiina oggu takka fuudhee oggu takka funyaan oggu takka gara oggu takka maarroo. Na kijibsiiteemi haadha haadha laalee. Irra guddaan siin luuysisa dhabuu. Kataba dhufnaan isaa. Nati galee. Ilmoon jasada qaama ilmoo jaaruu irratti illee wal caaxifii laal waan garaa keessaa jaalala laafina rahmata haadha fi ilmoo jidduu jirullee wal ijtimaa'i hawaasummatti illee ilmoon haadha luuydee guddatte Hattaa fuuldura jiruu isaa akka hawaasatti illee, akka qaama isatti illee, akka dhiibbaa hedduu qaba. Wa min naahiyatin ukhraa hatha rasuulu sallallahu alaihi wasallam nabiin keenya nu kaase alaa taharri al-adli akka nuti haqa dalagu irratti xiyyeeffannu fil mu'aamalati hoggaa hojjannu beeyna al-abnaa'i jidduu ilmaan keenyaa jechuudha. Tanallee nu dhoorke. Ittaqullaaha i'diluu bayna awlaadikum fil axiyya ijoollee teessan kennaa keessatti wal qixxeessaa nuun jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ijoollee wal dabarsuun, wal biratti xaaxxaax godhuun, tokko faarsanii tokko laaffisuun, ati tokkorra jaalatuun ni mala, tokkorra si gammachiisuun ni mala. Guyyuu tokkuma faarsaa yoggaa deemtu odoo tokko as ijoolleen lama si bira teessu bara kun mucaan kiyya kun bar xiqqaan kun bar bar dhiira inni kuni bar bar inni kakkanaati. Mucaan kun waa waan dhageenye see taate kun haga manaan taa'u kun. Hin haasawii waan akkanaa. Haasawni nu sirraan tolu haasawmaa ulii siif irraati. Naa siin jee naa sii hima dhaggeeffadhu. Ati nama haasawa ta'uun ijoollee biratti hin haasawu. Mucaa gowwaa warra soddaa dhaqe. Hin dubbatin jedhanii manaatti dhaaman. Gowwaadha ni beeyti haati. Way haadha ilmoo tana. Yaa haadha ilmoo ta du'te Rabbi rahmata si haa godhu ta duniyaa gubbaa jirtu Rabbi xoorataa haa kennu. Mucaan gowwaadha intala kadhate. Mana soddaa kana dhaqe. Mucaan kun nu qaanyeessa jedhanii hin dubbatin jedhanii ergan. Haasawi haa jedhanii cinqan gaa warri soddaa kun. Dubbadhu ni dide. Dubbadhu ni dide. Mucaa xiqqaa tokko ol lafa tana fiigaa. Yaa umma mucaan mataa guddaa kun akkamuma si keessaa bahee jedha. Oo warri keessan dhuga baanan dubbatiin jettee hin jirre. Karoo kanaa mee miskiina laa kana gara. Warri keessan dhuga baanan dubbatee jettee hin jedhu. Ee gowwaa kana wallahi. Gowwaan isinuma fuudha. Haa fuudhu wallahi. Rabbi isa haa jaaru. Nuti hinaaffaa qabnu. Wali galtee. Ijoollee wal bira teessee tokko biratti hin faarsin. Tokko xaaxxaat gootee takka gad hin buusin. Hijaatu ijoollee gidduutti uumama. Hijaa uumamu. Mucaan ilmoon tun kana jibbuu eegalte. Sababaan eenyu? Sababaan haadha fi abbaa tokko faarsanii tokko zeeroo godhan. Na si galee? Akkamitti sii gala? Waan ijoolleen taate hin beektu, waan jaartiin taate hin beeku namni kun irra hedduuni wanni an jiru kun akkamii gala? Dargaggeessa kun namni tokko tokko ka ilmaanii fi kana argeef numa gala wanni an jiru kun. Nama jaartii fi ijoollee qabu ni gala. Hin faarsin ijoollee tokko tokko biratti. Jaartii tee bira teessee dubartii biroo hin faarsin. Dubartiin tun yoo samiirrallee buute. Hin faarsin. Yoo nagaya barbaadde. Yoo nagaya. Ijoolleen tun ijoolleen Nabi Yuusuf, Nabi Yaaqub. Nabi Yaaqub dhalootaan mucaa quxisuu jaalata Yuusuf jedhanii. Ni beektanii mee qissaa Nabi Yuusuf kana? Mucaa quxisuu kana jaalata. Mucaanis ka jaartii xiqqoo ijoolleen jaartii xiqqoo tunis fitinaadha. Kanaaf ijoolleen jaartii xiqqoo gizee hunda fitinaa beeka. Akkuma haati abbaa san funyaan urtu ijoolleen tunillee ta jaartii xiqqoo funyaan si urti. Ijoolleen jaartii guddoo haati xiqqoo dulloomteemi qalbiin jaarsaa xiqqoo tana bira jirti. Isiinis qalbii isaa tana beektiimi. Ijoollees tanuma isii tana xaaxxaa godhan. Taan ijoolleetti hin beeku. Gaafni nan baanu kun gaafa namni jaartii lama qabu hin baanaa beeku. Har'a hin baanu. Kun isin biraa kuttanii wakafallaahu mu'mina alkitaab. Yoo waan fuutan yoo waa takkuma fuutan isin. Yoo waan yoo fuutan yoo feetan. Duru beerri aana oona isin qaraase rasuulin sitti hidhe caasoo ol darbee lafaa si buqqaasuu dhihe jette. Kana caasoo harkaa si qaba ni kuffiftaa fi ni kuffifamta kuni kitaabni fuuldura waan na naqu hin jiru. Sanillee waan ittiin kun qabu. Ijoollee wal bira ta'anii tokko jaalala agarsiisanii tokko immoo lash yoo godhan hijaa jidduu uumamaa ijoollee booda ofii wal ajjeeftu. Yuusuf obboleeyyan isaa nam 11n mucaa qabanii hallayya darban. Sababaan maali? Maali abbaan keenya mucaa xiqqaa kana nurra jaalata odoo nuti nam dilli kun jirruu abbaan keenya mucaa xiqqaa kana akkamiin nurra jaalata? Mucaa kana kararraa maysuu qabna jedhanii mucaa bareedaa san fuudhanii ilmoo namaatuu harki isin darbu ta'ee dhiisii mucaa san akka inni itti bareedu. Hinaaffaan ijoollee waliin ajjeesisiisinaa, ijoollee waliin ficcisiisinaa, ijoollee hijaa jidduu dhiiftanii hin du'inaa. Afaan Oromoo ni beektaami? Hijaa jidduu dhiiftu. Kennaa kennita hundaafuu kenni. Ni dhoorkatta hunda dhoorkadhu. Feetu baala mukaa haa nyaattuu yaadee. Kennitu wal qixxeessuu. Dhoorkattu immoo hunda dhoorkatu. Ijoollee wal afaan keessee ajalli hogga si fuudhe dachuma xiqqoo takka irratti. Wajji qabna wanni kopha sii kennee du'u hin jiru jedhe ijoolleenis wal ajjeefte qabriin tee odoo qitaan baafne ta ijoollee teetii si dhaqqabdi. Katabadhu kana kitaaba. Namni ibidda kanaan waxalame hedduu jira beek amma ragaa naa ba'u tuulaadha. Namni waan kanaan na wajji dhaggeeffatu ee dhuga kajuu jira amma beek. Isin ammoo har'a laaftuu isiniif fakkaata. Guyyaa tokko ni gartan. Wakadhalik kaana yansaxu al-aabaa Nabiin abbootaaf toltuu yaada biqowlihi walaa tad'u alaa awlaadikum ijoolleen abaarinaa jaa ammas ijoolleen abaarinaa jaa Nabii sallallahu alaihi wasallam abaarsi namarratti faaneysa saa'aa takkaa jira ta du'aa'iin rabbi irraa qeebalamtu abaarsi kee kun yeroo san mudateeti ilmoo tan tee tanatti qeebalamti hin abaarinaa horiin abaarinaa joolleen abaarinaa uf hin abaarinaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam walaa tad'u alaa anfusikum ufillee hin abaarinaa ilmaan keessan hin abaarinaa horii keessan hin abaarinaa jee baradhaa waan kana gaarii isin fayyada Manguddoon dur abaarsumarraa hidhaadha. Aboo yaa Maammad mucaan hin takkaa jalaa dida mata jabaata mata jabeessa kunis aanan niidoon guddate. Ah rabbi qarxam si haa godhu jetti haati tun. Hiriyaa kee jalaa si haa hambisu. Yaamteen ergatin ati. La hawla wala quwwata illa maal uummanni akkasii sun akkasii hamaa. Abaarsa akkasii hammaatu takka rabbi hayaata rabbi galata. Hiriyaa kee jalaa si haa hambisu jedhanii kam. Hin abaarinaa ijoollee. Ufillee hin abaarinaa oguu jiru isin godhu. Kalaas rabbiin isin keessaa na haa fuudhu. Rabbiin haa dhabamsiisu. Ufii kuusi dhabamsiisa. Abaaruun dirqame. Ufin abaarin. Ufii kuni dhabamta. Na teessisi jettuu sin teessisu. Si dhabamsiisuuf deema. Ati sababa ofitti hin ta'in. Laa tad'u alaa anfusikum walaa tad'u alaa amwaalikum. Baradhaa wanni kun adaba islaamaati. Al-la'aanuuna, namni waa abaaru guyyaa qiyaamaa magantaa namaa dhaabbatuu hin danda'an jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani dur na qaraa'isan lammiin tiyya abaaraan qooda hin qabu jedhan Rabbi bira. Akkasittiin kitaaba mana qara'e. Namni waa abaaru qoodumaa hin qabu jedhan Rabbi bira. Akkasiin kitaaba qara'ee beeku. Odoo kitaaba katabamee hin argin. Afaan Oromoo qajeeloo sii galaame. وذلك لأنه قد تصاحب هذه الدعوة ساعة إجابة دعاء يرو إجابة دعاء قبلم تكنمته فتكون سببا أتي سببا تاتا في شقاء الولد هونغنا مشاخيتي سنكيسة طيلة حياته عمري سابوتويا كما تمتع الطفل في الإسلام منذ ولادته Akkuma ijoolleen Islaamaa qananiite mucaan tokko ilmoon takka guyyuma dhaloota isarraa bi ahliyyatin kaamila abbummaa waan jedhan abbummaa waan jedhan maal yakuunu lahu bimuujibiha alhaqqu abbummaa argate saniin haqa isaa harkatu fil miiraasi dhaalmaya wal wasiyya wasiyyaa waan jedhan waqfii kennaa wa gayri daalik Maal jechu kana jechuun wahaadhihi al-ahliyya tasbutu lahu abbummaan tun ilmoo saniif ni argamti fawra iktimaali kiyaanihi wayta jaarmeyni isaa ka namummaadhaa guutame bi'infisaalihi an ummihi hayyan haadharraa isaa jiru dhalatee haadha isarraa haadhaan adda bahe, handhurti isaa haadhaan adda baate, yeruma san irraayi abbummaa qabeenyaa, abbummaa dhaalmaya, abbummaa kennaa haqa godhate jechuudha. Isaa lubbuun lubbumaan dhalatuudhaan. Maal jee Nabi sala iza stahalla al-mawluudu waritha ilmoon wayta dubbatte sowtii dhageessifte booyinsaan tahuu haxxifata tahuu ilmoon hogga garaa gad buute ka sagalee dhageessiftiimi sagaluma san dhalee dhageessisuudhani miiraasa haadha fi abbaa isaa haqa godhate jechuudha dhaalmaya odoo du'eewuu san booda dhaalee qoonni isaa kaayamee deebi'ee dhaalama qooda qaba jechuudha. Akkasi eegame jiru mirgi ijoollee daa'immanii. وبالإضافة إلى ذلك سن الرسول صلى الله عليه وسلم نبين كenya karaa taate رعاية الطفل ilmootan akka tiysinu من الناحية الوجدانية keessa waan jedhan miira ijoollee eeguu akka qabu gammachuu rifaatuu akka itti itti qalbitti hin nayne jechuudha. وذلك بالإحسان إليه tolatti oolta ورحمته rahmata gootaaf وملاعبته ni taphachiifta وإدخال السرور عليه gammachuu qalbii isarra seensifta كما ذكرنا سابقا في تعاملاته صلى الله عليه وسلم Ma'a atfaalil muslimiin ijoollee islaamallee nabiin akkamii akka wajji jiraatu kuni waan hedduu namatti himan waan qabu ilmoo ufii akkam godhaniin tun namunuma beeka tana yoo humna dhabe malee. Wakadhalika sanna sallallahu alaihi wasallam ri'aayatahu karaa nuu taasise nabiin ilmoo tana akka tiisinu ilmiyyan barsiisuudhaan jechuudha. Ilmoon dhalatte baratuu qaba barsiisuu qaba dirqama keeti. Mal sii galee barsiisuu qaba. Wata'abbudiyyan ibaadaa isaatis tiisuu qaba. Ijoollee ibaadaa eeguu qabda. Ijoollee akka loonii godhuun gaarii miti. Tarbiyaa guddisa islaamummaa, guddisa diin, guddisa maal jedhaniin nama itti guddisanitti ilmoo guddifna malee guddisa akka horsiisa lukkuu, horsiisa loonii, horsiisa re'ee akkasii ilmoo akka itti guddisan. Maal jechuun maanaan isaa? Namni beeyladaa horsiisu dooroo irbaata. Loon namni horsiisu bishaan isaa, qoonqoo isaa, fayyaa isaa, bakka inni jiraatu. Horiin hangana haqanii godhatu moo godhatu? Maal ibsa? Qoonqoo horii sanii eeguun dirqama, fayyaa isaa eeguun dirqama, kana wakkalaa bakka jiraatu, bakka inni taa'u, ciisu haa, bakka inni ciisu tatti nyaatu isaa godhuun dirqama. Ilmoos yoo hanganuma taate fayyaa isaa eeguu, nyaata isaa eeguu, uffata isaa eeguu, mana barnootatti erguu, waan ibaadaa ja'an yoo ka jalaa irraanfatan ta'e horsiisni kun horsiisa tarbiyaan tun tarbiyaa akka nama horii fi re'ee horsiisuti malee tarbiyaa nama nama guddisuuti miti. Diin ijoollee qaceellotti eega. Ilmoo teessan diin qabsiisa. Nama hedduu agarra ka ijoolleef mana barnootaa filuuf ka aqiidaan filleef ammoo. Maallaqa isaa guddaa kafalee ijoollee isaa aqiidaa balleessa horii isaatiin. Maqaan mana barnootaa guddaa jira afaan Ingilish qaraa'itan an takkaa ijoollee Itoophiyaa qaraate ta Ingilish maashaa Allah gootu an amma duran agarre yoon ganaa arge malee. Katabi namni nama gowwoomsa barbaadadha. Abbaa doofaa kana naggaadee kana naggaadeen kun bar maallaquma beeka malee waan beeku bar. Maallaqa lakkooynan namni kun wayi beeka sitti hin fakkaatin. Carraa rabbi tolchee maallaqa lakkaa'uu jira malee akka ijoollee godhu hin beeku. Qarshii 2003 5000 itti kafalee mucaasaa aqiidaa balleesse. Mucaan hogga achii gabbees waa Ingilish isaatis takkaa nuti hin agarre waa Faransanyaa isaatis takkaa hin agarre. Katabadhu naan si himaa. Ufillee gowwoomtanii nallee gowwoomsinaati. Rakkoon ijoollee Afrikaa keessaa Itoophiyaa afaan Ingilish dadhabuudha. Ani ijoollee koorsii ergaan turre as taa'ee minhaa diraasiyyaa maal jedhanii iskoolaarshiippii moo maal jettu ijoolleen hoggaa argate. Rakkoon nama 30 ol, 40 ol, 50 ol karaa dhimma Islaamatiin ergaa turre. Ijoolleen gariin nutti galte. Rakkoon ijoollee tanii ijoolleen tan afaan Ingilish hin beektu nuuf jedhan. Beektaa? Afrikaa tana waan wayyaa takkaa Ingilizii gabroonfate takkaa Faransaa gabroonfate. Afaan lamaan irraa tokko beekti ijoolleen. Afaan sun lachuu ni fayyada. Dhalootaan haasoyti afaan sana. Ingilish kamii jecha hamma isin ijoollee aqiidaa gurgurtan. Ingilish kamii na sobdan amma. Qarshii meeqa kafaltee ijoollee as ani hin beeku amma timirti beetii maqaa dha'uu feesisa. Wayin gowwaadha. Malee biraan timirti beetii maqaa dhawa. Miskiina wallah. Mee Ingilish san duwa dirra dhawaa tana ceesise moo Itoophiyaa ceesise ani agarre gaama 28 moo 7 30 keeyyan dirra dhawaa kana moo ganuma dhufe Ingilish sun. Gaafa naan du'e dhufa. Ijoollee aqiidaa eegaa. Diin ijoollee eegaa. Nama ijoollee mana barnootatti ergu ka salaata irratti hin eeyne, ka timirtiidhaaf barnootaaf kaasu ka subiif hin kaasu. Katabadhu kana kitaaba naan si hima. Ijoollee salaata subiitiif hin kaasu, mana barnootatiif kaasa. Aboo karaatiin isin dabartee kaa jaa. Subiin si dabartee kaa namni jiru akka harree adiiti. Iimaana ijoollee eega aqiidaa aqiidaa ilmaanii eeguun dirqama. Waxtiraamuhu ijoollee tana kabajaa kennaaf haa kabajamtu ijoolleen kabajaa qabaatu qabdi kabajaa isiin maltu jaalala numa qabdi silaayi watashjii jaynoomsa ala saraaha iftoommina irratti iftoommina iftoommina amma koorsii kennanii dadhaban kana iftoominni dhabamuu jecha waajjirri meeqa guyyuu iftoominni hin jiru iftoominni hin jiru nuun jaan oolani maal ni sodaatan iftoomina silaa guyyaa keessaa koorsiidhaan argataa namni irra guddata namni. Ilmoo tee iftoomina irra guddisi. Waan si dhoysanii shawwadan dhoorki shawwada. Iftoomina akkanan fedha akkanan fedhu iftoomina kanarra guddatuu qaba. Malee guyyaa keessaa koorsiidhan namni namatti naqaa iftoomina. Jiruu tana hunda maaltu waliin diiga gaafadhu iftoominni hin jiru maarroon hin jiru. Iftoominni kun gariinsaa gaafa daa'imummaa hafe. Ilmoo irra guddisuu. Wa husni ikhtiyaari suhbatihi ilmoon tiyya eenyu saahibdii filachuun dirqama. Eenyu barsiisan ijoollee tiyyaa? Dura barsiisan ilmoo tiyyaa eenyu? Namni ijoollee tiyya wajji deemtu hoo eenyu? Kunis haqa, haqa eeguu qabnurraa. Wa du'aa'i lahu mucaa hin abaarin eeybisi, du'aa'i godhiif. Du'aa'iin abbaa, abbaan xiqqaan qabu, du'aa'iin abbaa ilmoof qeebalamtu. Abbaan wallaalaas hin qabu, abbaan ijoollee biratti abbaan dhabaas hin qabu, luynaas hin qabu, wallaalaas hin qabu, laafaas hin qabu bara abbaan ijoollee biratti. Ilmoo isaatiif abbaan, ka abbaan kiyya kanarra jabaan jirumatti beekti ijoolleen eega guddattee faadha. Sa'idaa gandi keenya kun jetti malee gaafa duraa kan jabaan abbuma isaa kan beekti. Ee miskiina ijoollee baga akkasii beektan abbaa. Abbuma keetii sii jabaadha namni biroo homaa siin godhu duuba. Laafus jabaatus keetuma kanaa sii jabaadha. Ijoollee sana akkasiif du'aayi godhiif abbaan laafaan qabu eeybis idaafatan ilaa ri'aayatihi min annaahiya suluukiyya wal ijtimaa'iyya. Ammas haala amala ijoollee eegu amala ijoollee eegu tiksuun dirqama ta'a. Suluuka waan jedhu. Hawaasummaa isillee ammas. Masii galee وبهذه المبادئ والقيم kaayoo tanaa fi haala bareedaa kanaan يكون الطفل ilmoon taati أكثر تكيفا fakkaatuu jechuudha bakkuma jiru hunda wajji jiraachuu danda'u ilmoon hogga san argan مع وسطه الاجتماعي hawaasa wajji jiru san keessa hawaasa wajji jiraachuun isan dhibu لأنه leenjii leenjiftee jirta bakka fedhe dhaqu ni jiraata mucaan kun masii galee hawaasatti dhufe sanii wajji jiraachuu beeka duruu qopheessitee jirta ati jechuudha numa qopheessi ijoolleen zamana kana waa nama jalaa hun teessu ilmoo rabbi ilmoo bofaa godhe bofni bar ilmoon garaa gabbuunan ni fiigdii bar takkallee argeen dhungatu bar bofni ilmoo bofaan oduu bofaa ni beektaa isaan ilmoon bofaa ta dura gabbuutu qarreettuutti ta lamaanii buutu qarreettuutti hogga ta boodaa buute firiin takka harka hin jirtu bofni kophuma deema silaa ilmoon waas jalan teessu waatti guduunfi bakkuma dhayxe sanitti akka nama hojii jiraachuu dandeessu. Bakka rabbi isii mudetti nama hojii jiraachuu akka dandeessu. Bakka sanitti daftee haala san waan ofirraa eeguu qabdu ofirraa eegee ta fudhachuu qabdu fudhattee jiraachuu akka dandeessu. Mee akkasuma godhii guddisi hogga san ilmoon akka taate guddinni kun namarratti فهذا عمر بن الخطاب يصحب ابنه عبد الله عبد الله عمر بن الخطاب ربي سر حاجاته مجاسا عبد الله وفوج فودت إلى مجلس النبي صلى الله عليه وسلم بك نبي بلا دقو تيسو نبي دقان مجاسا قبتي عبد الله مالك ليتعلم ها مجان كن في واقع عملي qabatamaan الأدب adaba akka baratu waan odeessan osoo hin ta'in qabatamaan akka baratu واحترام الآخرين nama biroo akkamitti kabajanillee haa baratu masi galee haa baratu mucaan kun akkas godhu Abdallah ibn Umar akkana jedha nabiin keenya صلى الله عليه وسلم guyyaa tokko إن من الشجر شجرة muka tokko jira لا يسقط ورقها kabaalli irraan buune gizee takka illee kabaalan buufne jira mukni suni fakkii muslimaa qaba حدثوني ما هي muka sannaa himaa mee maqaa isaa jee namni muka tokko kabaalan buufne jira gisuma takka illee bonaa fi ganna mukni sun amala muslimaa qaba muslimii gizee hunda faayidaa qaba akka mukni sun baala qabutti maali mukni sun naa himaa jeeni bara فوقع الناس في شجر البادية namni kun warra baadiyyaati muka baadiyyaa kana tokko tokkotti keessa bu'anii haasa'u seena kun kana jaa lakki kun kana jaa lakki kun kana jaa lakki namuu muka itti fakkaata lakkaa'u seena ووقع في نفسي أنها النخلة mucaan Abdallaan Umar kun ka abbaa wajji deemu mukni sun timira jechuudha qalbii tiyya rana bu'ee jedhe. Akkan hin dubbanne fastahyaytu niin qaanfadhe abbaa kiyya Umarii jira, Abii Bakrii jira, Nabii keenya Muhammadii jira sallallahu alaihi wasallam. Ani nama gurguddaa kana bira dubbachuu qaanfadhe jedhe. Qaanfadhee use jedhe. Faqaaluu yaa Rasuulallaahi akhbirnaa duul'uu jedhaniin ormi. Duul'uu ni beekta? Duul'uu jedhaniin. Duulaa galchee gabbifadhee jeeni bara. Kanuma kalaame duul'uu hoggaa jedhan qaala Rasuulullah sallallahu hiya nakhla timira jeeni. Mucaan sun beekee ture laakiin adaba shuuf adab kabajaa nama guddaa biratti ilmoon akkam ta'uu akka qabu. Akkanuma fiigee mucaan xiqqaan sun rabbumaa keessa kaa'e jechuu fahaddastu abii booda hoggaa achirraa galle ya abbaa kiyyattiin hime Umariitti bimaa waqa'a fi nafsii waan lubbuu tiyya keessa dhufe san muka san bar an beeketin turee tan nabitti abbaa kiyyatti hime ah yaa mucaa kiyya maalumaan himi yaa abbaa jedhe la'an takuuna qultaha silaa jecha san himte ahabbu ilayya gama kiyyan jaalatama min an yakuuna lii kadaa wa kadaa waan akkanaa waan akkanaa argaturra silaa guyyaa san himtee waancaa fuute kanuma kalaame ilma Umarii himee san awwa silaa yaa ilma kiyya waa gammadee jedhu eenyutu ilma ofii laafinaan fedha eenyu jira ilma ofii afaan itti wallaalleetuma usni malee eenyutu ilmoo isaa akka carqooytu akka corroqooytu eenyutu fedhaan hin jedhu akka qeejjabbooytu namni fedhu hin jedhu asilaa himteetuma guyyaa san geeba san fuute haakadha yajibu an yata'ammal allama atfaaluna ijoolleen teenya haala amala akkana barachuu qabdi nama guddaa kabajuun ulfinaa fi kabajaan irraanfatamaa deemuu qabu alqiyama alislaamiyya haala amala islaamummaa alhaakima ta ummata irratti murteessitu jechuudha aadaan bar dhiibbaa qabdi namarratti haala amalli hawaasa tokko namarratti dhiibbaa qaba ta'alluman tadriijiyyan kunoo akkanatti xiqqo xiqqoon barachaa deema fayatahayya'u lahum ruweydan ruweydan xiqqo xiqqoon qophaawaa hanga barnoota guddaa keessa seenutti akkasitti ilmoon kabajaa fi hayaan guddatti jedhaniin. Walaa najidu ajmala min qawli ghulaamin tarabba alaa yadayhi sallallahu alaihi wasallam. Irra bareeda jecha jecha mucaa san irra bareedu waan argannu mucaa nabiin guddise sallallahu alaihi wasallam linakhtima bihi akka isaan darsii teenya ta har'aa tana xumurru haysu qaala kuntu ghulaaman fi hajri rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Mucaa Abii Salamaati ilma Ummi Salamaati ilma Abbaa Salamaati ilma Ummi Salamaati. Daa'iman ture guddisa nabii keessa sallallahu alaihi wasallam Rabiibaa nabiitu Ummi Salamaa wajji fuudhe mucaa kana. Wakaanat yadii taxiishu fi sahab harki kiyya qorii itti nyaannu keessa olii gad fifiigdi harki ijoolleen ree akkasuma hogguu takka asii fudhata hogguu takka asii fudhata hogguu takka asii fudhata hogguu takka nyaata ija baysaa'u akkasii bara ijoolleen akkas gooti namni ijoollee wajji nyaate lamarra deebi'a jedhan dur eegalee gaafa dur harki kiyya sabaatan qabdu qorii keessa fifiigdi faqaala lii rasuulullah sallallahu alaihi wasallam nabiin rabbii naan jedhe yaa gulaam yaa mucaa sammillaah Hogga nyaatuu deemtu Bismillaah ji'ii eegali. Wakul biyamiinika mirga keetiin nyaadhu, wakul mimmaa yaliika gama sitti aanuun nyaadhu naan jedhe Nabi sallallaahu aleyhi wa sallam. Famaa zaalat waan deemne guyyaa san irraa hin hafne tilka haalli Nabiin keenya na qabsiise sun xi'matii akkan ani itti nyaadhu ta'urraa hin deemne ba'du eegasii ilaa guyyaa kiyya ka har'atti jedhe. Hogga hadiisa kana himullee akkas jedhe. Hoggaa galtan hadiisa kana ijoolletti naa himaa. Nabiin sallallahu alaihi wasallam mucaa tokko ka guddisu hogga nyaattu bismillah jii. Gama sitti aanu nyaadhu, mirgaan nyaadhu je'ee mucaa tokko nabiin barsiise jechuu kana sallallahu alaihi wasallam. Ijoollee waan itti himan dhageessu hunda xixiqqishoo daa'iman ta'in ta waan itti himan dhageessu yoggaa asii galtanis itti naa himaa akka inni qabates irra deebi'aa naa gaafadhaa. Maal jettan? Dhageessanii waan jedhan gulaaman mucaa xiqqaa ture hadiisa godhee qaraasise gaafa guddate. Anaa xiqqaa san nabiin natti himee sallallahu alaihi wasallam zabana namni amma bitaa nyaatuu heddummaa zabana bismillaan hafte. Namni kararra fiigee waa caccabsatu kun bismillah dubbiin bar aannan niidoo irra galtee baabaa xaasaa niidoo aannan niidoon guddannee xaasaa niidoo irra gallee beeku. Faxaraa fi laaqanni xaasaa niidoo gale kolkoloo namni kun horiiwuuf yaa'oo namni kun baqataadha moo warra biyyallee si dhibaa beeku. Qabxii namni miilarra taa'e qaba. Hatti kennuufi ka fudhatus. Namtichi kun garam ori'uu deema ani akka nama tokkotti anuma yaachisaa beeka. Dubbiin teenya hundi xaasaanii doggalte namni xaasaanii doggale waa bismillah yaadatu ijoolleetti bismillah naa himataa. Aalamni aalama maankaa fi shukkaa ta'e. Nyaanni hoggaa dhiyaatu maankaa fi shukkaan dhiyaata. Kanuma kanaan ablee jira ammas. Qajeelonni nagaraa isin mucaa mucaan si wajjin as taa'ee caataraa fi wanni jidduu olii gad deemuu dhabullee ni mala mucaan gara biroo kutullee ni mala hadiisa kana yeroo itti naa hime. Nyaanni sahna nyaataa hogga dhiyaatu ablee shukkaa maankaa xarabeezaa. Namni maankan nyaata dirqama shukkaa namni mirgaa waa muraami. Mirgaan mura nama harka bitaa malee namni yeroo hedduun ummanni rasuul harka kamii waa mura? Harka mirgaatiin waa mura. Bitaan shukkaa harkaa qaba. Akkana muramaame. Amma kitaabni sii galee? Sii galuu ta'a guyyaa tokko. Miskiina. Qajeelloon naa qaraa isi ijoollee sana. Namni islaamaa mirgaa nyaataa kana haa wajji guddatu qajeelloo itti naan. Namni nyaata nyaatu hundi qalasan balleessu jee qalasa balleessuu wayya moo hadiisa nabii balleessuu wayya? Qalasni ati itti dhuydu numa dhiqamaa bara. Feetu matarra naqattus qalasni numa dhiqama. Qabadhuu dhugi waan akkan ta'u. Kanuma kanaan qalasan bada jee. Kun ilmaan manni sossobna jee fuudhee asirra kaa'e. Lakkii bara wajjiin hin qabadhee naan jee bara. A'aa maa wajji qabdaa'u yoo isuma qabdee hoo didu'a. Haa cabuu yoo fedhe. Qalasumti siin ta'in haa deemuu. Yoo sii akka ati deemtutti siin ta'in qalasi sun birciqoo sun. Bakka irraa dhuftetti haa galtu. Akkana as bara harka lamaaniin godhee jira. Maa lamaan goota? Lamaan godhaa yoomiin jedhan akkasitti yoomiin karaa jiru. Mirgaan dhugi, mirgaan nyaadhu, sheeyxaanni bitaan nyaata, bitaan dhugaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kana itti naa himi taaka. Wa kul mimmaa yaliika gama isatti aanuun akka nyaatu kuni hadiisa sadeen kan naa qaraayisa. فها هو ذا النبي صلى الله عليه وسلم يعلم أطفال اليوم harka lachuu rabbiin naa uume jee tokko gaaf tokko bar maal lachuu rabbuma uumame sheekha hayyoosni jiraa beeku jabaadhaa beeku eedhuga lachuu uumeet hundaa waan itti fayyadamnu nuu godhee kana waan akkanaatiin fayyadadhaa kana waan akkanaatiin fayyadadhaa jee ati maal gootaa rabbitti qotaa goota Fahaa huwa dha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimu al-atfaala al-yawmi ijoollee har'allee nabiin barsiise sallallahu alaihi wasallam wa rijaal al-mustaqbal dhiira fuulduraa jechuudha. Daa'imni har'a xiqqaa kun dhiira dhiira hegere dhiira fuulduraati. Al-qiyama haala wal akhlaaqa adaba Bihubbin jaalalaan barsiisa. Wa ra'fatin laafintii fi wa rahma barnoota goggoginaatiin barnoota hogga barsiiftu rahmataa fi.